Asyama dawato to kena harka fone kun kopi adat. Ega kopi adatin ke summa kabane yane jerra isanisi obo bakala garbat. Ega kuma kan andurasi gabasa to refi isanis dubisa to reti obo bakalan gama amerikati imaludan as hawas oromotinis wal argajur. Edo wangara garati demani ke satu kutabul kinsa misota hawas noromo bayin argaman retisi akka argaman kalatilan isinda wachisun kenya ni adatama. Tari ammo bobakalan enyu jechani kanneen gaafatan himuudhaaf hin danda'amu. Maaliif seenaan isaaniitu isaan waan akeekuuf. Haa ta'uti bobakalan paartii morkitoo keessatti hoogganaa olaanaa ta'uu qofa osoo hin taane falmataa mirgaa sabaa isaanii ta'uudhaan kan isaan beekaman. Egaa nutis dhimma kanarratti qophii addaatiin as istiidiyoo keenyatti affeerree wajjin marii geggeessuudhaaf keessumattuu dhimma Oromoo fi Oromiyaa haala waliigalaa biyyattii irratti kan darbeef kan keessa jiru akkasumas imala gara fuula duraarratti bal'inaan kan wajjin mari'annu ta'a. Egaa turtiin keessan nuuf obbo Baqqalaa wajjinaa ta'uu jecha egaa keessummoonni qophii kana an Usmaan Hukumeeti anis obbo Baqqalaa naga gaafadheera. Itichaanis waan gaafatu qaba maamiltootas gaafadhuuti itti seena. Ashama harka fuunee daawwattoota keenyaa akkuma Usmaan isin beeksise keessumaa dhimmi nu irratti fuulleffannu keessumaa haala egeree Oromoo fi Oromiyaa irratti keessumaa haala siyaasa impaayera Itoophiyaa keessa jiru irratti obbo Baqqalee Garbaa kan dhimma dhugaaf yookiin saba isaaniif osoo dubbatanii aarsaa jajjaboo kaffalan maal jedhu kan jiru irratti waan galtee ta'u yookiin galaa addaa dhaamu jennee abdii goona. Maarreen egaa isinis nu waliin turaa wayita jennu keessummaan keenya akkuma jalqaba isin beeksine obbo Baqqalee Garbaati. Obbo Baqqalee Garbaa kaleessa barsiisaa barataa muraasaa turan har'a garuu barsiisaa mirga namoomaa lammiilee addunyaa ta'aniiru. Maarreen egaa turtiin waliin taasisaa jechaa gama teknikaan kan waliin jiru Fuad Siraaj barsiisaa obbo Baqqalee kamitti abaan dhimmaa baanu baga nagaa nuftani. Baga nagaa nuftan fayyaa ta'a asitti waan naaf hirtaniif galatooma. Haa ta'u amma tibba kana keessumaa Ameerikaa keessa jiraachaatti jirtu jechuun iddoolee garaagaraa deemaatti jirtu kaayyoon dhuftanii fi maal ture waan akeektaniif karoorsitan dhugoomsaatti jirtu meessa kana tarii daawwattoota keenyatti yoo himtan. Galatooma egaa kaayyoon ani biyya kanattiin dhufeef affeeramee tanii kanan affeeramee Solidarity Movement for New Ethiopia dhaaba jedhamu tokko lammiilee Itoophiyaatiin dhaabni ijaarame tokko na affeereeti. Dhaabni kun immoo qaamota imaammata mootummaa biyya kanaa biyya United States jechuudha. Tolchan keessumayyuummoo hariiroo Itoophiyaa wajjiniin qaban irratti qorannoo adda addaa qaamolee geggeessan keessaa tokko kan ta'e Atlantic Council dhaaba jedhamu duratti dubbii akka taasifnuuf yookaanis immoo marii akka geggeessinuuf yaada keenya akka kenninuuf ture. Akkuma karoora nuu ba'etti dhufnee irratti argamnee anii fi gaazexeessaa Iskindir Naggaa achirratti argamnee yaada waa'ee Itoophiyaa qabnu haala isheen keessa jirtuu fi garamitti adeemaa akka jirtu yaada keenya kennineerra. Qophii kanarratti argamuudhaaf namoonni affeeramne 8 turre. Ta'uyyuuti malee imbaasiin Ameerikaa jiru. Imbaasiin Ameerikaa Addis Ababaa jiru yookaan Finfinnee jiru sababii viizaa dhoowwatee fafaniiru. Kanarratti namoonni affeeraman obbo Dajanee Xaafaa affeeramee ture. Dhaaba keenya keessaa obbo Addisuu Bullaallaas affeeramee ture. Yohaannis Yoonaatan Tasfaayee affeeramee ture dhaabbilee biroo keessaati. Akkasumas Andu'aalam Arraagee, Tamasgeen Dassaalany namoonni haga kana gahan affeeramanii turanii. Haa ta'uyyuu malee viizaa sababii dhabaniif nu lamaan qofni iddoo kanatti argamnee waan Itoophiyaa keessa maal akka jiruu fi garamitti deemaa akka jirru xiinxala mataa keenyaa dhiyeessineerra. Isaan booda dhaabbilee adda addaa biratti yaaduma kana ibsuudhaaf yaalii gooneerra. Ministeera Haajaa Alaa kan Ameerikaa keessatti dameen Afrikaa fi dameen Itoophiyaa irratti xiyyeeffatee hojjetu dhuunfaadhaanis akka gareettis nu dubbisaniiru. Waa'een biyya keenyaa isaaniinis baay'ee isaan yaachisaa sababiinsaa hariiroo cimaa qabu durumaati jalqabee Itoophiyaa fi Yuunaayitid Isteetsi. Keessumaa duula shoroor keessummaa irratti geggeessanii akka paartinarii cimaatti Itoophiyaa ilaalu sababii kanaatiif teessuma siitiin irraas kan ka'e
wanni Itoophiyaa keessatti raawwatu, wanni Itoophiyaa keessatti geggeeffamu hundumtuu akka dantaa United States wajjiniin wal hidhatutti sababii fudhataniif waa'ee biyya keenyaa baay'isanii hordofu. Kanaatiif haala amma jiru kana ifa akka ta'uuf maal ta'uun akka jiru isaaniis immoo gargaarsa gochuu qaban yoo jiraate kanarratti shoora isaanii taphachuuf jechadha kan isaan uumamani. Kanarratti egaa yaada qabnu kenninee irratti yaada wal jijjiirree maree dhuunfaadhaanis akka gareettis gaggeessineerraa jechuudha. Milkaa'inni argame maal fakkaata? Maree kanaas ta'ee xiinxalla haala biyyattii irratti kennitan kanaan bulchiinsa mootummaa Ameerikaa wajjin jechuudha. Jechuun egaa dhaabbilee adda addaa wajjiniin kan haasofne dhaabbilee dimokiraasii irratti hojjetan, filannoo irratti hojjetan, dhaabbilee mirga dhala namaatiif falman kanneen hundumaa waliin dabaree dabareedhaan waliin haasofneerraa karaa itti nu bira dhaabbachuu danda'an, nu gargaaruu danda'an Itoophiyaa keessatti nagaan waarawaan akka bu'u, guddinni akka misoomni akka itti fufu, biyyi sun tasgabbii akka argattu gochuudhaaf isaanis gara fuulduraatti qaamolee kanaaf tattaafatan qabsaa'anii wajjiniin hariiroo uummachuu akka barbaadaniidha kan isaan nu ibsani. Egaa karaa leenjiifaa akka fakkaatu filannoo gaggeessuufaa irratti nu bira dhaabbachuu akka danda'an, biyyattiin dimokiraatoftuu akka taatuuf qooda taphachuun irra jiru hundumaa nu bira akka dhaabbatan nu ibsaniiru. Egaa waan gara fuulduraatti ta'u immoo gara fuulduraatti ilaalla jechuudha. Haa ta'u, otoo gara gaaffii itti aanutti hin darbiin, obbo Baqqalee, keessumaa isin immoo haaluma wal fakkaatuun waldaalee hawaasa Oromoo yookiis immoo hawaasa Oromoo biyya alaa jiraatan kana waliinis haasaa taasisaa turtaniittu yeroo jalqabaa Waashingtan DC magaalaa guddoo Ameerikaa kan taatetti uummata keenyaa wal argitaniittu haaluma wal fakkaatuun as Minneapolis Saint Paul keessattis hawaasa waliin mari'attaniittu gara fuulduraatti immoo kanneen akka Chicago, kanneen akka Denverii fi iddoowwan garaagaraatti waamicha garaagaraa akka qabdanii fi sagantaas akka qabdanidha. Dhimmi isin uummata Oromoo dachee biyya isaa irraa baqatee biyya bakkee jiru kana faana mari'attan maalirratti kan fuulleffatedha? Tarii kan miidiyaaf ibsitan yoo qabaattan. Jechuun egaa uummata keenya duratti wanti dubbannu waan baay'eetu jira. Haa ta'uuti inni guddaan qabsoo kanaan dura gaggeessaa turre keessatti, qabsoo biyya keessatti gaggeeffamaa turre keessatti uummanni keenya, hawaasni keenya ala jirus karaa adda addaa keessatti qooda fudhachaa tureera, gargaaraa tureera, yaadaan gargaaraa tureera, namoota hidhaman gaafachaa tureera, akkasaan ba'aniif gaaffilee adda addaa kaasaa tureera, dhiibbaa adda addaa gochaa tureera. Dhumarratti keessumaati immoo HR 28 kan jedhu dokumentiin tokko kan United States dabarsitee akka inni darbuuf mootummaa Itoophiyaa irratti akka inni mirga dhala namaa akka inni kabajamu dhiibbaa United States akka taasistuuf dokumentii darbe keessatti hawaasni ala jiru akka gaariitti keessatti qooda fudhachaa ture, akka hidhamtoonni hiikaman karaa adda addaa dhiibbaa gochaa turaniiru, waa'ee biyya isaanii dammaqinaan hordofaa turaniiru, yaaddaa turaniiru, waan gochuun irra jiru hundumaa gochaa turaniiru. Sababii kanaaf galateeffachuu nurra ture. Kanaatiif tokkoffaa galata isaanii dhiyeessuudhaafi lammaffaa immoo qophiin keenya gara fuulduraatti maal akka fakkaatu, filannootti deemaa akka jirru, maal akka nu barbaachisu, bifa maaliitiin nu bira dhaabbachuu akka isaan danda'an, biyya keenya akka isaan otoo ija irraa hin libsatiin akka isaan hordofan, waan biyya keenya keessatti taa'aa jiru gara fuulduraattis qajeeltoodhaan akka faana bu'an gochuudhaaf isaan yaadachiisuudhaaf as jira. Kanaaf egaa akkumatti dubbatte Washington DC keessatti qophii ta'e irratti argamee haasaa gabaabaa godheen ture. Akkasumas immoo Minneapolis gaafa dhufnu uummanni sirna guddaadhaan simatee jira. Uummata biratti kan immoo yaadachiisuudhaaf as jira. Gara fuulduraattis magaalaalee adda addaa, kutaa biyya adda addaa keessatti uummata keenya dubbisuudhaaf, nagaa gaafachuu, harka fuudhuu, galateeffachuudhaaf sagantaan naa qabame irratti hin argama jechuudha. Tole, erga kana jennee dhufaatii Ameerikaa kanaan wal qabatee hawaasa Oromootiin wal arguu akkasumas mootummaa Ameerikaatiinis waliin haasa'uu irratti erga kana jenneen booda gama duubaatti deeminee haala turtii mana hidhaa keessa turtanii fi akkuma
suuraalee garaagaraa irratti argaa turre gaafa manaa turtan haalli dhukkubbii keessanii fuula keessan irraa akka mul'atuu fi odeeffannooleen gaafas nu dhaqqaban haala yaaddessaa irraa akka turtan beekamaadha. Haa ta'u malee isa irraa baraaramtanii sadarkaa kana gahuun baay'ee gammachuu guddaadha. Walii galatti mee haalli dhukkubbii keessan gaafas isin dhukkubaa ture maal irra jira? Ammas sadarkaa kamirra jira ammaan kanatti? Egaa dhuguma mana hidhaa keessatti wanta taa'aa ture kana taa'aa ture jedhee waan baay'ee isaa keessa deemee dubbachuu hin danda'u. Ana qofa otoo hin taane namoota 1,000 lakkaa'amantu rakkoo adda addaa keessa darbe. Qaamni isaaniis kan miidhame, dhukkubarraa fayyuu hin dandeenyes fudhatanii kan ba'an hedduun ni jiru. Ana akkuma tasaa ta'ee anus rakkinni fayyaa namoota irra ga'e keessaati tokkodha malee ana duwwaa miti. Egaa waan ture san keessatti yaala yeroodhaan hin arganneen ture. Haa ta'uutii booddan ammoo dhiibbaa taasifameen yaala argadheera. Kanumti yaala otoo hin argatiin kan otoo hin dandamatiin achumaan kan lubbuun isaanii darbillee hedduutu jiru. Nama beekamu kanaan duras maqaa dhoofnee jirra. Ammallee immoo dhukkuba irraa fayyuu hin dandeenye fudhatanii kan ba'anillee jiru. Rakkoon uummata keenya irra ga'e kana jechuu hin dandeenyu. Amma garuu karaa kan kootii hin fudhadhee biyya kana eegan dhufeeti. Guutummaadhumatti sakatta'insi fayyaa naaf godhamee jira. Namootuma lammiima keenya nama ta'e nama tokkotti ispoonsar na godhee hospitaala ofii hojjetu keessatti agiimoota ogummaa adda addaa qaban na gurmeessee baasii isaa hundumaa danda'ee na yaalsisee jira. Waan cimaan wanti na yaaddessu ammaaf hin jiru. Akkuma biyyattis natti himame iji bitaa rakkina akka qabu natti himameera. Ammas isa hordofaan jira. Kanaan biroo garuu na caalaa namoota miidhamantu jiru anayyuu otoo hin taane namoota sanaatiif uummanni keenya bakka isaan jiranitti akka gargaarsa isaanii godhuu isaaniifis akka yaalchisu akka isaaniinis akka hordofuu akka hin irraanfannee dhaamsa dabarsuun barbaada. Ammaaf garuu ani karaa fayyaa kooti wanti na sodaachisu tokkollee hin jiru. Haala gaarii irra jira. Qorqalbiidhaanis qaamaanis haala amansiisaa keessa jira jechuudha. Mee achumatti obbo Baqqalee, keessumaa egaa isin waa'ee rakkoolee yookiis dhiibbaa saba Oromoo irratti keessumaa mana hidhaa keessatti gaan irratti waan jabaa akka ta'e kaastaniittu. Isin immoo mana hidhaatti kan deebitan keessumaa yeroo dheeraa turuudhaan si'a lama yoo dogongoruu baadhe keessumaa isa duraadhaaf isa ammaa kana jechuudha. Yoggochi turtanitti Oromoon baay'een mana hidhaa keessa akka jiruu fi marsaa isa duraan immoo gaaffiif deebii OMN waliin taasisan illee hordofeen ture. Namootumti nama isaan gaafatu iyyuu hin qabne mana hidhaa kana keessa jiru kan jedhu kaastu. Haaluma wal fakkaatuun immoo yeroo adda addaa namoonni hin miliqfamu bakka buuteen isaaniis hin beekamu maatiinis firris hin beeku. Kana faana wal qabsiistanii tarii isin Oromoo biyya bakkee kanas jiru ta'ee biyya keessa jiruudhaan haala kamiin bira dhaabachuu qabu jettanii dhaamtu yookiis gorsitu? Maaliif waa'ee beeluu isa beela'ee beekutu beekaa jedhu waan ta'eef afaan keessan irraa bareedu waan ta'eef maal jettu isin? Akkuma tikaaste namoonni mana hidhaa keessatti darbatamanii eega gaafa mana isaaniitti qabamanii fuudhamaniiti jalqabee gargaarsi tokko otoo hin ta'iniif namni tokko osoo hin yaadatin akkasumattiin qabamanii rakkoo adda addaa keessa kan jiran kan darban jiru. Afaanuma isaaniitiin illee sirriitti mana murteetti deebii kennanii afaan isaan beekaniin ofirraatii falmatanii seera duratti illee kana godheera kana hin goone jedhanii ragaallee sirriitti lakkaawwatanii otoo itti murtaa'in afaan hin beekneen itti murtaa'ee waggaa dheeraa mana hidhaa keessa kan turan fagoodhaatti qabamanii kan dhufan adda bakka Finfinnee yookaan magaalaa guguddaa keessa kan turan maatiin isaanii hojii irra jiru yookaan barnoota irra jiru yookaanis immoo biyya alaa deemaniiru jedhaniifaa kan yaadan garuu isaanii immoo dagatamanii mana hidhaa keessa kan jiran lakkoofsi isaanii kana hin jedhamu. Mirga isaaniif lolaa dirree irraati qabamanii kan dhufan dirree irra jiraachuu isaanii kan maatiin beeku yookaanis immoo wareegamuuf jiraachuu isaanii illee
maatiin adda baase kan hin beekne akkasumatti mana hidhaa keessa dararamaa kan jiran lakkoofsi isaanii kana jechan jedhamuu hin danda'amu. Sababii dagatamaniif, sababii irraanfatamaniif wanni uffatanillee kan hin qabne guyyaa tokkollee midhaan manatti hojjetamee dhufeillee afaan hin qabanii kan hin beekne jireenya isaanii akka kanaatti waggaa dheeraa kan dabarsan haala nama gaddisiisu keessa kan turan ammas kan jiran baay'ee isaaniitu jiru. Haa ta'uuti uummanni keenya yeroo dhihoo haasi akka malee inni mana hidhaa jirus inni ala jirus walitti birmachuu bareera. Waan mana hidhaa san keessa seenuu uummanni keenya walii hiruu, waliin ga'uu, waan qabu waliin qooddachuu sababii bareef hamma tokko yoo karaa sana wal dandamachiise malee namoonni dagataman hedduu ta'uu isaaniiti kan beekamu. Namoonni achi buuteen isaanii dhibamanis hin jiru. Garuu isaan akkamii namni tokko eega qabamee maakalaawii eega galeen booda keessumaati immoo achirraatiin qoratamee darbee maqaan isaa galmee irra taa'ee gara mana hidhaa Qilinxoo yookaan Qaallittii yookaan Ziwaa yookaan bakka tokko eega deemeen booda akka itti dhoksanis hin jiru. Kanaatiif namoonni baay'een achi buuteen isaanii kan inni badu kan dhabamu osoo galmee hin qabsiisin namoota badaniidha. Namoonni keenya hedduutu jiru. Namoonni guguddoon bara dheeraatiin dura qabaman achi buuteen isaanii kan hin beekamne hin jiru. Namoonni akka Nadhii Gammadaafa, namoonni bebbeekamoo, namoonni guguddoon achi bu'anii isaanii kan hin beekamne kan nuti maqaa dhoofnee waamuu hin dandeenye hedduutu jiru. Isaan kun har'a mana hidhaa keessa jiru jechuudhaaf nama rakkisa. Hin jiran jenneema yoo kaafne irra gaarii ta'a. Sababiinsa namni tokko eega galmee qabatee mana hidhaa keessa eega seeneen booda seera duratti abbaa murtoo duratti dhiyaachuu qaba. Dhimmisaa ilaalamuu qaba. Sobaanis haa ta'uu dhugaanis haa ta'uu itti murteeffamuu qaba. Waggaansaa beekamuu qaba. Kanaatiif bakki dhoksanis hin jiru. Namoonni kan isaan miliqan, kan isaan dhokfaman butanii dhuma yeruma sana osoo maqaan isaanii galmee takka irrattillee otoo hin galmeeffamiin warra dhabamaniidha. Isaaniin immoo mootummaan kun deebisee sichi deebisee fidaa yookaan isin agarsiisa iddoo akkasii jira iddoo akkasii dhokseen ture jedhee deebisee mul'isa jedhanii yaaduunis xiqqoo nama rakkisa. Uummanni keenya waa'ee namoota bakka buuteen isaanii dhabamee akka qalbiin isaa rarra'aa akka jiru aga yoonaatti illee waa'een isaanii maaluma laata jedhee akka inni yaaddaa jiru hin beekna. Haa ta'uuti ani akka inni ofii kootii hubadhutti mana hidhaa keessa namoonni akka kanaa amma waan jiran miti. Namoonni jiran namootuma beekamoodha, namootuma galmeen beekuudha, namootuma abbaa seeraa duratti dhiyaachaa turaniidha. Kanaan ala namoonni bakka nuti turre yookaanis immoo bakka mootummaan beeksise jiran hin jirani. Bakka biraa yoo jiraatanis mootummaan kun deebisee agarsiisa yookaan hin baasaa abdii jedhu hin qabu ani. Kanaaf asuma irratti obbo Baqqalaa dubbii keessan dammaan qabuudhaaf dhimma waa'ee hidhamtootaa fi namoota siyaasaadhaan baroota dheeraa dura qabamanii hagammaatti iddoon isaanii hin beekamne akka fakkeenya isin kaaftan obbo Nadhii Gammadaa dabalatee hedduu isaanii hagammaatti maatiin yaaddoo guddaa keessa jiru. Kana yoo jennu maatii qofa osoo hin taane uummanni Oromoo bal'aan yaaddoo jabaa keessa jira. Jiraatanii jiraachuuf lubbuu isaanii hin argine du'an jedhamee reefi isaanii bakka sanii awwaalame jedhamee maatiin obsee obsaaf jajjabina hin arganne akkasumas uummanni Oromoo obsa hin arganne haga ammaatti haalli namoota kanaa obbo Nadhiin dabalatee jechuudha. Hedduun isaanii baay'ee yaaddoo guddaa uumaa jira. Kana yoo jedhu mootummaan jiraachuu dhabuu jira kanaa maaf ibsuu dhabe laata? Erga fakkeenyaaf mana hidhaa akka isin turtan keessa galmee seeraatiin beekamuu dhabanii yoo bakka biraallee jiraatan ta'e, yoo tarii lubbuun illee jiraanne ta'e, haga ammaatti akkamitti turuun danda'ame? Maatiif maaf ibsa godhamuu dhabe wanti kun laata? Egaa kun gaaffii hunduma keenyaati. Kan nuti akka dhuunfaattis akka paartiittis kan nuti gaafannu kanadha. Namoonni kun bakka maalii jiru? Yoo jiraatan mootummaan beeksisuu qaba. Hin jiranis yoo ta'e tarkaanfiin irratti fudhatame beekamuu qaba. Yookaanis maatii isaanii
beekee dhagahee gaddasaa baafatee hirmii baafatee garaa kutatti taa'uu qaba. Kanaatiif uummatatti beeksifamuu qaba isa jedhu yeroo hundumaa nu makaafna. Ammallee gara fuulduraatti namoonni kun maqaan isaanii tokko tokkoon beekamuu qaba. Seenaa irrattillee galmaa'uu qaba. Qorannoo guddaan tokko guutummaa Oromiyaa keessatti geggeeffamee ganda hundumaa keessaati eenyufaa bara kam yoom akka butaman yoom akka dhabaman eessa akka gahan isa dhumaa eessatti akka mul'atan maatii isaaniitti biraatti jalqabee qorannoon geggeeffame. Kuni addunyaafillee ifa ta'uu qaba. Oromoodhaafillee akka seenaattillee taa'uu qaba. Kanarratti namoonni akadaamiis irratti hojjechuu danda'u. Qorattoonni seenaallee yuunivarsiitiiwwan keenya keessatti irratti qorachuu danda'u. Disappiraansiin beekamaadha. Kanarratti proojektii hojjetee yuunivarsiitiin tokko ispoonsarii gaafatee sirriitti akka hojii akadaamiitti yoo hojjete illee hin danda'a. Yuunivarsiitonni keenya hagammaatti kana fuula dura ba'anii jajabaatanii kana gochuu dadhabuun isaaniiyyuu xiqqoo nama gaddisiisa. Garuu waan hojjetamuun irra jirudha. Yoo isaan hojjechuu baatan karaa mirga dhala namaa namoonni falman, dhaabbileen falman yookaanis immoo dhaabbileen siyaasa irra jiran kana akka proojektii guddaatti fudhatanii eenyufaatu yoom eessa akkamitti badani isa jedhu kun seenaadhaaf galmaa'ee sirriitti taa'utu abbaansaa beekamutu irra jira. Itti gaafatamni yoo jiraachuu baates kun akka kanaatti qulqullaa'ee taa'utu irra jira kan jedhu ejjennoo qabna nuyi. Kanaatiif nus gara fuulduraatti kana akka karooraatti qabannee dhaabbii karaa waajjiraalee aga aanaatti banuudhaaf deemnu kana ragaa kana walitti funaannee qabachuudhaaf addunyaatti beeksisuudhaaf akka nuti seenaattis kaa'uudhaaf itti yaadaa jirraa jechuudha. Asumarratti iticha akkuma beekamu uummanni Oromoo baroota dheeraaf keessumattuu erga bilisummaa Oromoo biyya seenes 1991 as jalqabee hedduun isaanii achi buuteen isaanii wallaalameera. Amma dhiyeennatti ammoo suuraaleen hedduun namoota lubbuun darbanis ta'e kan lubbuun jiranis babbahaa jira. Artistoota irraa jalqabee haga hoogganoota sadarkaa dhaabaa ABO duraan turanii keessattis baay'een galmeen seenaa barbaadaa jira. Kanuma irratti kan nutis obbo Baqqalaa gaafanne isaanis waan kana kan ibsan jechuudha. Haa ta'u meeqa gara biraatti ayyaan daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun qophii addaati. Qophii addaa har'aan keessummaa addaa godhannee kan dhiyaanne barsiisaa akkasuma immoo falmataa mirga namoomaa kan ta'e obbo Baqqalee Garbaati. Obbo Baqqalee Garbaan turtii taasisaa jiru keessatti keessumaa bu'ii bayii jireenya isaanii keessatti haaluma wal fakkaatuun immoo haala raafama guddaa siyaasa biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru irratti maal jedhu yookiis maal dhaamu jennee keessumaa haala yeroo godhanneeti kan nuyi qabannee dhiyaanne. Keessumaa obbo Baqqaleen haala kaasaa jiran keessatti mana hidhaa keessatti rakkooleen jajjabduun jiraachuu fi isa kanammoo qabatamatti yeroo garaagaraa hidhamuudhaan nama arganidha. Isa kanarraati kan dubbachaa jiran. Meega gara mana hidhaa qilleentootti nu dabarsuuf jirtana fakkaate mee kallattiin gara gaaffii kee deemte. Haa ta'u ergumaa waa'ee hidhamaaf hidhamtoota mana hidhaas kaafnee gaaffiin akka ammaa irraa kaanee mana hidhaati. Gaafa mana hidhaa turtanitti akka qilleentoon gubate nutis gabaasaa turre. Miidiyaaleen addunyaa hedduunis gabaasaa turaniiru. Mee manni dhaa qilleentoo gubachuu wal qabatee wanti isin yaadattan miidhaas ta'ee gaddas ta'ee wanti taateewwan gaafasii maal yaadattu isin obbo Baqqalaa? Mana hidhaa qilleentoo kana keessatti rakkooleen yeroo tokko duwwaa miti kan isaan ga'an rakkoo hedduutu ga'aa ture. Keessumaa uummata keenya irratti rakkoo hedduun irra ga'aa tureera. Gartuudhaan ijaaranii uummata keenya irratti hidhamtoota kashalabboota irratti ijaaranii akka isaan gartuudhaan uummata keenya yookaan hawaasa keenya ijoollee keenya achi keessa jiran akka isaan haleellaa irratti raawwatan yeroo baay'ee taasifameera qilleentoo keessatti. Gartuudhaan akkuma amma jennee sibiila baatanii dhagaa baatanii ulee adda addaa baatanii irratti duulanii ijoollee Oromoodha jedhan adda baasanii qobaatti yeroon itti irratti duulamee lolli guddaan ta'ee namni meeqa mataan buruqee qaamni hir'atee dhiigni meeqa yeroon itti dhangala'ee yeroo 2-3 hin jira kanaan dura mana hidhaa keessatti. Mana yeroo kun hunduu irratti ta'uu dhiigni isaanii yeroo dhangala'u mana yaalaallee yeroo deeman mana yaalaati
sirriitti illee yaaluu yeroo isaan didan waan ittiin baatanii achi geessan illee yeroo isaan dhaban rakkoo hedduun akka gahaa irra ture ofuma keenyaas kan agarre jira. Akka odeeffannoottis kan qabnu ni jira. Inni yeroo qilinxoo gubateetti yoo deebine yeroo sana wanni ta'e waan guddaadha. Namoonni du'anis gubatanis akka mootummaan dubbatu nama 23 qofa miti. Kan du'an kan rasaasaan rukutaman kan ibiddaan gubatan hedduutu jiru. Isaan keessa gahaa ijoolleen keenyas ni jiru. Saboonni biroonis akkasuma keessa ni jiru. Haala nama gaddisiisuudha kan yeroo sana kan raawwate. Isaan booda wanni raawwate immoo isa caalaatti kan nama gaddisiisu ture. Namoonni yeroo manni hidhaa qilinxoo sun gubatee mooraa sana keessa namoonni hin turre nuyi fakkeenyaatiif manni nuti keessa turre mooraa sanaatiin ala ture. Mooraa sana jechuun manneen yeroo sana gubataniin ala turre nuti mana dukkanaa yookaanis immoo mana addaa jedhamu keessa turre. Kanaatiif namoonni manni sun yeroo gubatu achi keessa hin turre mana sana keessa hin turre illee mana sana gubdaniitu jedhanii kan dararama guddaan irra ga'e kan hidhamanii kan fannifamanii kan reeban qaama kan hir'atan dararamni guddaan kan irra ga'e nama hedduutu jiru. Qaamni mana sana gube beekama? Qaamni mana sana gube ammatti waan beekamu nutti hin fakkaatu. Haa ta'uutii akka gubachuu sanaatiif sababa kan ta'e mootummaadhumaa maaliifi nyaata alaati hin galchinu ammaan booda maatii irraati nyaanni dhufu galuu hin qabu waanuma manni sirreessaa isinii dhiyeesse qofaatti nyaachuu qabdu kan jedhuudha ture. Uummanni immoo yookaan hidhamaan achi keessa ture immoo kana mormate. Tokkoffaa nyaanni achitti dhiyaatu gahaa miti, qulqullinni isaa sabansiisaa miti. Maalumaaf immoo akka nuti kana qofa nyaannu barbaadame kan jedhu shakkiinis guddaan tureera. Kanaatiif mormii sanarraan kan ka'e manni sun gubachuu danda'eera. Gubannaa sana keessa isaan immoo fayyadamanii namoota duraan iyyuu rukutuu barbaadan miidhaarraan ga'uu barbaadan tokko tokkoon funaananii gaafa sana balaarraan gahanii isaan boodas immoo isintu gubee jechuudhaan namoota 70 ta'an adda baasanii gara shawaroobitti geessanii fannisanii haga lubbuun isaanii bahutti eega tumanii eega rakkoo dararaa adda addaa irraan gahaniin booda deebisanii immoo fidanii isaan keessaatti calalanii namoota 38 fi namoota biroos immoo akkasuma 60-70 ta'an immoo qubatti adda baasanii himatanii namoota yeroo sana akka malee reebamanii du'aniiru jedhanii eega gataniin booda lubbuun keessa jiraayyuu deebisanii bakka gataniitti fuudhanii namoota isaanii hidhaatti deebisan jiru. Fakkeenyaatii fi caalaa dhiyeessaa barsiisaan jedhamu Amboo yuunivarsiitii Ambootii barsiisuu gurbaan Oromoo tokko eega du'eera jedhanii eega gataniin booda ganama dhufanii gaafa laalan ammayyuu lubbuun keessa jiraayyuu deebisanii gara mana hidhaatti ol deebisanii isaan booda harkisaas cabee yeroo meeqa namni nyaatallee isaa akka namni biraan nyaachisuudhaaf illee sadarkaa dirqamu irra ga'ee ture. Amma garuu haa ta'uutii hiikameeti jira. Kanaaf wanni yeroo sana ta'ee baay'ee nama gaddisiisa. Gaafa sana kan ta'es nama gaddisiisa. Isaan booda isatti walitti qabatee wanni dhufe immoo caalaa kan nama gaddisiisa. Guyyaa sana nama meeqa lubbuun darbe? Karaa lubbuu baasuuf lubbuu isaanii baraaruuf jecha ibidda jalaa kanneen dhiyeessanii rasaasaanis ajjeefamas jiru. Kan ibiddaan miidhamanii lubbuun darbanoo jiru waliigala lubbuu nama meeqattu darbe taatee san irratti yaadattu? Gaafasi kan mootummaan dhiyeessu nama 23 dha. Haa ta'uuti namoonni bakka sanatti kallattiidhaan turan qaamaan achi turan akka isaan dubbatanitti namoonni dachaa isa jedhamee kana ta'uudha kan gaafas lubbuun darbe kan rasaasaan isa ta'u ibiddaan kan gubate. Keessumaati namoonni akkuma sila kaafne maatiin hin beekne. Kan maatiin hin beekne kan maatiin dhaqee hin gaafanne achumaan gubatanii kan hafan maqaan isaaniis itti waamaman kan hafan namoonni baadiyyaadhaa dhufan gubatanii abidduma sana keessatti kan hafan hedduutu jiru. Namoota dhufee gaafatee yeroo namni sun dhibuudha abaluufaa hin jiranii gaafa sana abiddaan gubataniiru kan jedhamee kan gabaafame haala kanaatiin ture. Kanaatiif namni dhufee gaafatu hin jiru taanaan maqaan isaaniillee
otoo hin beekamiin gubatanii kan hafan jiru jechuudha. Kunimmoo baay'ee ta'uu danda'u. Mee achumaan wayitaman hidhaa keessa turtanitti isin gaaffilee garagaraas gaafachaa turtaniitu jechuun hidhamneerra kana booda waa'een keenya raawwateera jettanii hin callisne. Keessumaa yogguu dhaddacha mana murtiitti deddeebi'aa turtan faaruuwwan garagaraa faarfachaa dha kan isin turtani. Namoonni garuu bakkeetti jiran waa'ee keessaniif abdii kutataniiru. Maatii keessan dabalatee jechuudha. Hin dhukkubsattu yeroo irraa gara yerootti reebamtu sabateef marsaalee hawaasummaa irratti suuraan adda addaa rabsamaatuma ture. Yogguu harkafaa hidhamtanii deemtanii wantoota garagaraatu argamaatti ture. Yogguu sana faaruufaa faarfachaatti dhaqan isin turtani. Mee waan dhaddachaa sana nu yaadachiisaa mee isin dhaddacha mana murtii jeeqxanittu jedhamtaniitoo baatiin ji'a jaafaa isinitti murtaa'e yogguu qarshii 30,000 kaffaltanii mirga wabiidhaan akka baatan fa'aa jedhame. Haala sana keessatti mee tarii sagaleema keessaniin faaruu sana nuu faarfattu mee nu yaadachiisaa mee duubatti nu deebisaati. Egaa yeroo mana hidhaa san keessa turre dhuguma qabsoo dhuma uummata. Faaruu sana ammoo jibbimaanii isintu barreesseefaa kan jedhamutu jira. Faaruu san kan barreesselee qindeessilee isin jechuudha. Egaa mana hidhaa keessatti anatu akkana godhe anatu akkana godhe jechuu hin beeknu nuti waan hojjennu waluma faana hojjennaa waan goonu waluma faana goonaa waan nu dhufu waliin hirmaannee hojjennaa waan alatti baafnee. Akka uummata bira ga'u barbaannu hin mari'annaa. Keessumaati nama 4-5 turre nuti. Ani jira, Dajanee Xaafaa jira, Addisuu Bullaalaa jira, Gurmeessaa Ayyaanuu jira, Abbabee Urgeessaas nu wajjiniin jira. Warra Oromoota keessaati jechuudha. Wanta achi keessa mana hidhaa sana keessaa ba'aa karaa OMN maxxanfamaa ture keessaati. Hundumti keenya wal faana hojjenna turre. Galgala hin mari'annaa akkamittiin uummata keenya dararra kana rakkoo kana keessaati baafnaa akkamittiin mirga isaa kabachiifnaa isa jedhu halkanis hin mari'annaa guyyaas hin mari'annaa hin barreessinaa isa barreessine immoo dhoksinee hin baafnaa isa baafne immoo uummata biraan geenya akka kanaatti hojjechaa turre dhuguma faaruunis yeroo rakkoo sana keessa faaruu baasuun yoo baay'ee nama dhiba ture. Faaruus baafneerra faaruu sana adda durummaadhaan egaa kan jalqabe ana haa ta'uyyuu malee hundumti keenya wal harkaa fuunee hojjenneerra faaruu sana faarfannaa bakka tokkotti faaruun sun faarfannaan sun gaafa jalqabu mooraa sana keessa bakka hundumaati akkuma ibiddaatti akkuma qaanqee ibiddaatti wal ga'ee hundumatu faarfata ture kanaatiif. Faaruun kun akka faaruu qabsootti fudhannee ittiin hamlees jajjabeessineerra. Namoonni baay'eenis ittiin onnataniiru mana hidhaa keessattis immoo wabii ragaa waammannee ragaan keessan kufaadhaa dhufuu hin qaban wayita jedhan mana murtii kana hin dhaggeeffannu jennee gaafa mormannee faaruu kana faarfanneerra isa duras yeroo 2-3 faarfanneerra isa booddees faarfanneerra faaruun kun faaruu beekamaa ta'eera. Egaa ammoo ayyaan dadhuun keessaati jedhee kanaan jettanii faaruun sun akkana jedha. Waa'ee waan nurra gahaa ture sana kan ibsuudha. Akkana jedha gawaan waan isin yaadadhuurraan sagaleen koo yoo toluu baates egaa akkuma ta'etta ta'u akkana jedha. Lafa keenyarraa nu buqqisanii hiyyummaadhaanis nu rukutanii. Aadaa afaan keenya balleessanii mana hidhaatti nu dararanii amma garuu dinnee kaaneerra gonkatti fufuun danda'anii hin kenniin umurree lafa keenya lafti keenya nutiif lafe keenya tokkummaadhaan kaanee ni falmanna Oromiyaadhaaf ni wareegamna. Lafa keenyarraa nu buqqisanii hiyyummaadhaanis nu rukutanii aadaa afaan keenya balleessanii mana hidhaatti nu dararanii amma garuu dinnee kaaneerra gonkatti fufuun danda'anii jedha. Haa ta'u akka malee nama dinqisiisaa faaruun keessan baay'ee mana hidhaa keessa taa'anii sadarkaa kana faarfachuu fi. Ummata ofiitiif ilaalachuun waan akka salphatti ilaallamu miti dhugamatti waan hedduu nama dinqisiisu. Ummata Oromoo biraas galata qabdu hedduu galatoomaa jecha. Mee yeroo isin faarfattan kanatti miirri dhaddacha sanii akkam turee namoota dhaddacha hordofanis ta'ee abbootiin murtii yookaan dhaddacha san geggeessan
maltu te egasiyam boda mo kan daddacha jektan jedame murtin batija adabimbra idaran idan sinitti kan kenna melle yero santure wante e ega kun baye namu onnaci sa gafa esa duma sana kan yanne nu arfan turre akuma sinin jede da janita fati gurmesa ayanoti addisuda addisu bulalati ana nu ida kobatti da kan isani nu diesani malivi raga ka wamati nu arfani obolama fa dr abiy fa abadula fa obo hayla mariam fa kan wamante nu ida sawbinsa nu sharar ke sumadan waye master plani sana kakasudan kan nuti himatamne waye master plani sana mu ballesani enyu yumiti nui jedani media ratu dubacha turaniru kan balles umetamiti nui da umatis kan kaefi enyu yuka kase enyu yuke sa kuba kabate oso hintane rakku bulchin sagari abuti ni jedani media ratu dubata turaniru umatabratu dubata turaniru kanuma acci dufane kasarraganu ba marbanne ega rakko sanitin rakko motummatin umanni ka ega taeti nutin ka kas ne ega taeti malif ka kas tanittu jadani malif nu himatu ufani raganu fabani nuti ka falmine waye lafati lafi ma sama mada lafi sama ma akajirummo kuno raganu bahajiru fakenyatif lagatafoti qamni raganu ratti diese akana godani rakana godani ru jadeni ratti diese suni hektara digdami torba sami argamer kanatifi kuni ufani wari lagatafu bulchani ufani nu adubatan kada uga kana adubatan nuti lafi ma sama majenda wari lafi sama moraganu ratti tawun dandaani kajedudan akka namonni kun ufani akka sanraganu bar nu ba barban kanatti walitti date yo kun nu fedubbi bayena kaka sami cisani akka addat baye ifatti baye kan mulatu umanni akanni argu akasaati laman sababi baranif akana monni kun ufani raga hin bane ta barbada tin chuda num mona mi undum tu zera gadi sababi taif yo ufani tole jedani yo ufani raga ba wu yo didan akko nama kamu polisi to anna polisi yala turani idamani bulani ufani akasan raga nu banga fan malifi sera jenne biya serri jiru jenne ti seran kan falma jiru ser mundu ba fol kita jenne sawbi amannur kana gochum barbanne manne murte isan ufu ndandani wanti ti kodaf wangati inkamnef wan mai imbavnef yerosani gubun kaban jeje e tokofa wan mai imbavne yegeta e malifi damne nutinama mai imbavne otanismu enyu faitu mawra mai basu biya kana kesatti enyutu lamira enyutu molami miti sajedu nutti dagame olantu masera kana katatti kabachifnu filanno bira sababi dabnef dirqaman kana dagahu marbanu himfudannu jenne farfanna kenyan akka daddachi sunaka ni gufatu tasifne yechuda farfanne gafa farfannu o ma wambira wanjedani zinqabani waamani abukato kenya waamani jaja timurri rajadani akkan wattu nuti nageñe wanni sanjedani yun nageñe abukato kenya tijaja timurri ra sababi daddacha jeqani fjedani izattanu daddacha satti anu rattimo amma jeqitani tu daddacha jeqitan jedani sababi kana fi amma ambo daga ndubbanu jenne dainne kaati dabadda abba murto dufani ruga fasanjedan kaani dabachu dinne malifi wani tamanni duwa gonen qabsawata karana gati wan san munkenya ajaje wan sirri da jen sera sirri da jennu qofafa jajamna sawobi kanaf addachi kun ulfinne hin tawfi ulfinne hin qabu kanatif kanet abanne hin simannu jenne din hata
ayen dawato ta kenya dawachatti kanjirtan tamsa sakadetti oromia media network ret sinifdar bat jiru kopi adda ke summan kenya adda barsisa baratto ta murasa kantren haramo barsisa lamili adunya hunda kanta ani ke suma gama mirgana moman obo bakale garbat kopi kan ke summe sun kan siwalin jiru ani ticha gudata wild ko usman kuma gama teknikani mo fuat srajifi faran abdul salam walin jiru tamsa sinikuris kara facebook akasmamo kara nail sati ya satiti kan sinifdar bat jiruda marin nordofa isininjena me obbo bakade walalo ke seritan sindebi samas farunsun baye humna qabature erga dam sagadi fago qabature me walalo kana tariga kanin fudadde maddode fanno godade isin sagadi dan jettani garu barre famatti jijjira me ture farunkun kan jijjire ga gazitesa dabasawa jirati dabasawa jira oyenni fikani no jechatti jiru me ata ugaru wanto kon fudadde do kana kesa oromon lafafe do guddaken jechun talisuma e ngaddeyu oromon gaf ofwamo bi abba ko jeda bi abba ko ti bi abba ko ra hinde mu jeda yokisimo lafati ko she oirusa dabarse qama brafinken hata usiwa e lafa yiro dadda wa e lafa gafa ko t-shirti yokis huccu wangaragara maqake sendet bocamanitu biyot ala kanatu de matri lafti kenya lafe kenya kanjiru bi yabaketis bi yakesetis jeccha kanan namo ni bayen siyadatu isina kasitani mane da kesitisani walalo sana gabab sen dubis erada lafakenyarra nubukisani hiyumma danis nurukutani adaf afankenya ballesani mane hidatti nudaran amma garu dinne ka nera dubatti hindebisnu tasuma kan jidud yokisin dandani kan jidud inde kun kutanno jabada halu masana kesata tesani mo talyale garagara barresa akka turtanle yiro derbe hasa isin as Minneapolis Saint Politi gotan agentri garu talyan kuni isani nin barrefam ne kanjiru mo marsale wasumarat yero garagara dubata matru media da wantefi me sakanarati obbo bakkale garba maljettu isin biramad demo qama biratu bakketa e wantakan fabricate god yokis omishe wantakan so chief yokis siyasa fitti fedem kararati debi malikabtu eh wantbi yakana ke setti darbu hunduma no intiti televisioni ai nord of nature televisioni kabna fakenyatif mare gantoni adawai warri durani gegesan tokoma isarratti fakenyati fi wanno ballato kubarri sinir tala barato ballato abadula baizaye barakati fi dr kasun kan kesetti koda fudatanye chu wansan ilalchise mare san gegesan ilalchise mare san ratti yada qabnu tenye tokola majenne akka namota sila dubadde wajinin tenye irratti mari anni yada bilchata tae achirratti qega qabnu yada qabnu dabarsiner isam bodasi torban lamatti satawu kan baati tokotti satawu talale addada manasana ke sati basatu furer wan fakenya tv yero lagun gaba yero taesi lagun sun bifamalin tawu akka qabu kan hunduma qinde sine mala qabso okaramalesa kesati tokko sababi taetifi malta wakkabu tokko tokkon irratti karursine teenye ojenne akannu ummata biragu goner yero gaddi labsamesi ufikenyati duramata danne jalqabne notiga manasan kesanama jahaturre garu namon wailonne kenya kan wajinin hidaman saba amara kesa saba biro kesa turaniru isanis nu wajini wali galle isani wajininis tokkomne mata haddanne ummanni alajiru kun akane reference za akane haddatu gaddasa akane mulisu wanna ittidagamu mormisa akade sukara addada mala sadi afurshan torba yunati fakata kanati fayedame kanakeesati ka mijatu fitti akafayedamu gone jira kanati fi mana sanakeesa wanti bahature arka kenyan barrefame wanno makenyan yokan ana da kabarresu yokan addisu bulalati yokan tajani tafati garu mariyanne dumati wajinu man hojenne wanno gone basa ture kun wan ugada wan enyullu enyuyu kabatama dan kan addaba facu dandawuda nusimmo kan itta amanne gone da yotti nu gafachisun irrajirate ittinu gafachisu erosanu tonu barresunu yudu fannin urkatti qabawolu sagatani rufani mal malo jecha jirta yadu barresa jirra jennu malif barresena isini mormina jenne tumay maturi wan oksasmiti
ifattu wangocha turre ajechuda mali fitiga fatama inni fidu dandau himfudanna hidasota ifurachu qabna duasota ifurachu qabna wanna fede hunduma fudachu qabna jenne itti amanne qabsoda jenne itti senneti alattis qabsa turre manasana ke sattis bifa gurmayen akuma kana tokkomne hojjecha turre rajechuda kanatif kankenya da uma wabran ke sanjiru ata usman tari yada to koka sun barbade nam isan wadalo yoke simo faru sani ka san ke sawan to koka saniru abbabawurgesa barata kan harmensa bortari jirenya ko harara sabbatana fichire jette abbensa mo rakko ko harara tari guya to ko wabina hafta jide egato to mane hidake sitidramat jira kan isa fakkatan heddu to jiroga namota maqabe ignu kas namade kesuma yeron isini demtan mo calmatiyu yogutti walqunnamtin oromo biye bakkedafi biye kesetti garite itaw isinu kastanitu kunimmo samni oromo akasini fan akwaye kesen dubbatu kastanitu fakenyaf why house resolution ni dubbatu ko didemi sadeti waye oromo biye bakke kan wali walqabsistani kastanitu biye kesetti skanumatu jira kalise enga dagaru yogu oromon akasitti hali walqunnamti sa gari hinture technology ni sadarka kan rahingenye bayen sani mu hidamani hangam madarramaji warren mana hid aqlin to wali walqabate hid amani achitta fanke samo abbaba urgeisa isatok amalle himbane namne kun kanaf kan kana fakkata namote dumo obbo bakale imberechitani beektu harre carrar gattani media dana saat tijirtu durad amtanitu amas carra kana tifedamtani namon handi sani maketu dandi rajalli fametu jira jira kanaf oto sagadeta tan jittani oto malle damtan obbo bakale e duga namoni bifakanati ni dararma jalajirani namatu kulamamiti namo bayeda zowaini sinamota walinture najib tahafa gayona achijiru namota addada warana bobasa turanille arai kani ojinin mosar masara motuma kesa arkawal qabani walinta ani asajirani garu jolle dergego mirgazani tv tofal matani soror kesto dayerani qabamani hidamani agawona mane idake setti dararama jiru dreidawa kesetti lamileno romo hidaman amalleni kaman jiru baye insani achi jiru wori araritti damani jiran amalle la achi bachu majiru bakkadadat wori damani jiran amalle achi majiru worawan gudda hojjetani garu simatani ojinin masara motuma ke setti walini sura kaani akawan guddatti kaasa jiru kun wanna magaddisi juda gurba amma jette kana baba kana gafa manni gubate fakenyati ojinin tur kutanu itu turre ke setture garu mana gubde tajerani mana gubde tajerani akani arkahidani fannisani haga arkirajitut katena dan fulani akana mafesta livani sutti furani fannisani dararame qarangani rakko kana ke sana madarbe fela kana ratinu kubsata rakko garacha qaba kana ndurasa katani tihidame otoni obolesiza to kuna mawalin waliti buye obolesiza du ejennan otoni obolesiza awale waye dimasati otoni ordo fajiru bernotasa aromayati dabeje chuda oto achi jiruti aromayati bombin no hejennan bombi sana situ dose situ nama aje sejerani wagga kudashan timurte sanijiru hida wagga kudashan ifudate jira achirati mo dararama addake sedarbe jira achirati dukub satajira namon wame ka ojetane roga dilakfemo kunille di famne lenta inibjira jechuda ini kamin jiru jechuda kana sababi ojinin turref ben namale namota kan akkana kan rakko addake sejiran tokkolama jedani kallakamamit utu kunjiruti harra jiramni guddan ufera kana tayira jenne hasawun kan mutu ulfatu kan nutu ulfatu sababi kana fed e ormaf tayir namu nuti gati tikafalle ilmanke nyagati tikafalani digni tidangale lafeni tichabe ormaf tayir nuti garu ilmanke nyamas manaida ke sejur ammas buqati jiru ammas qesani rati addam bahani biyesani ke setti gidra addati arga jiru ammas lolli ran abatin jiru torban kana ke selle lolli irati kain abanni nanule nanu rumya ke sa harge ke setti bale ke setti borana ke setta malle lolli rati ge ge famajiru kanati nu afangunni
namni har'a angorra jiru nama keenya haa ta'u iyyuu malee garuu rakkoo kanarraati dandamachuu hin dandeenye rakkoon uummata keenyarraa cabuu hin dandeenye har'allee waraanni qe'ee keenya keessa qubatee jira har'allee ganda keenyarraa buqqa'uu nurraa dhaabbatee hin jiru har'allee daldalli seeraa alaa ormaan nurratti geggeeffamu nurraa dhaabbatee hin jiru har'allee kunoo labsiin yeroo atattamaa kun nurraa ka'ee hin jiru isaan qabatee alagaan nu hacuucaa jira sababii kanaatiif nuti har'a jijjiiramni meerra jijjiiramni kun jenne afaan guunnee dubbachuu kan dadhabneef nama keenya bira dhaabbachuus kan dadhabneef nama keenya yeroo naangootti ba'u irratti jibbinee miti yookaanis immoo bira dhaabbachuu itti hinaafnee miti garuu wanna nuuf cobaa jirutu hin jiru mirga keenya wanna nuuf deebisaa jirutu hin jiru kan nutti dadhabneef kan itti nutti duune nama biraatu irraati bu'aa isaarraa hammachaa jira irraa bahaa jiru warri biroon sabni biroon irraa sirbaa jiru waan adda addaa ta'aa jiru namoota keenya qabatanii harka qabatanii masaraa mootummaan seenne orma qabatanii seenaa jiru waan argamaa jirudha waan ilaalaa jirrudha kun sababi kanaafidha kan nuti har'as bu'aasaa argaa hin jirru ija keenyaan argaa hin jirru itti duune malee irraa bu'aa argachaa hin jirru kan nuti jennuuf sababi biraan akka miidhamu hin barbaannu sababi biraan akka cunqurfamu hin barbaannu cunqurfaaf irraa gannee nuti saba biraa immoo deebisnee cunqurfuu hin feenu garuu sababii namni keenya gara aangootti ol ba'eef miidhamaa ta'uu hin qabnu amma garuu miidhamaa jirra gaafa laallu ammas rakkoon kaleessa nurra jirtu ammallee nurraa dargaggoon keenya calliseera qeerroon keenya ammaaf calliseera nus afaan nu hidhamee waan jennu dhabnee callisnee jirra haa ta'uyyuu malee rakkoon nutti deemaa jirti. Biyya kana keessatti ammas gara fuulduraattis yoo mirgi sabootaa walqixummaan yoo kabajame malee eessa ga'uu akka hin dandeenye ni beekna kanaaf immoo adeemsi amma jiru kunitti gammadaa hin jirru nuti. Tole erga akkas ta'ee rakkooleen amma daangaa irratti weerarri eegalee kun fala dhabuu labsiin yeroo muddamaatis kaafamuu dhabuun akkuma isin hidhamtaniif namoonni hedduun mana hidhaa keessatti ammas hafuun hidhaa bahuu dhabuun rakkoolee ammaan kana keessattuu daldallillee. Karaa hin malleedhaan saboota birootiin yookaan qaamota birootiin geggeeffamuun qabeenya Oromiyaa ammas saamamuun rakkoolee fala argataa hin jirreedha. Akkasumas jijjiiramaa hin mul'ataa hin jirreedha. Akkamitti falli dhufuu danda'aa? Jijjiiramni hoo akkamitti dhufuu danda'aa? Kanarratti eenyutu itti gaafatamummaa qaba jijjiiramaa fi fala kana fiduudhaaf? Jijjiiramni ka dhufuu danda'u nuti ammas ka itti amannu mootummaan amma jiru kuni of jijjiiree waan hundumaa jijjiireetu. Akka mootummaatti itti fufaa isa jedhu abdii hin qabnu nuti ta'uus qaba jennee hin yaadnu kan ta'uu qabu mootummaan amma jiru kuni of haaromsee uummata kana biyya kana gara filannootti geessuudha gara filannootti haa geessu utuu mootummaa biraan isaan barbaachisin utuu sirni hin diigamin utuu seerri hin cabin utuu deebi'ee dargaggeessi amma abdiidhaan manatti deebi'e kun deebi'ee otoo inni gad hin bahin. Yoo gadi ba'e immoo akkaataa itti gadi ba'u sababii beekamuuf otoo kun hundumtuu hin ta'in biyyattiin deebitee rakkoo keessa otoo hin bu'in abdiin kennamee fi amma filannoon geggeeffamuudhaaf gara karaan haxaa'amuu qaba. Amma jalqabee qophiin jalqabamuu qaba. Mootummaanis kana itti agarsiisuu qaba. Karoora baasuu qaba. Filannoo fuula keenya dura jiru kana akka inni amanamaa akka inni ta'uuf ilaa kana gochaan jira jedhee uummata amansiisuu danda'utu irra jira. Abdii kennuufiitu irra jira mootummaa ofiin filateen akka inni buluuf ammaa jalqabee amantaa akka inni irra kaawwatu gochootu irra jiraata ammas mootummaa kanatu of haaromsee gara fuulduraatti itti fufa yoo jenneef kun dogoggora guddaa ta'a mootummaan kun of haaromsee uummata biratti dhiyaatee filannoodhaan yoo moo'uu danda'e gaariidha kun garuu filannootti dhiyaachuun dirqama kan hidhamneefis kan duuneefis waggaa 4 gidduutti. Lubbuu 5,000 kan kaffaleef sababii kanaaf filannootti dhiyaachuun dirqama yookaan filannootti dhiyaachuu qabdi biyyi kuni yookaanis immoo biyyi kun gara diigamuutti deemuudhaaf of qopheessuu qabdi sodaa kanatu jira biyya kana keessatti namni ammaan booda akka feeteetti akka kanaan dura turetti buluudhaaf qophii ta'ee jiru hin jiru kanaaf immoo uummanni carraa kenneera dhaabbileen siyaasaallee carraa ga'aa kennaniiru kanaatiif. Hin ilaalla ammaaf jennee jijjiirama isaan amma jedhan kana hin fudhannaa hin ilaalla
arraan kenninaa fi gara isaanitti deeman gara dimookiraatessuutti deemu moo gara biyya diiguutti deemu isa jedhu ilaalaa jira uummanni. Kanaatiifi carraan lamaan kana keessaati tokko filachuudha. Yookaan filannoo geggeessanii filannoo dimookiraatawaa ta'e kan hundumtuu keessatti qooda fudhatu. Fakkeenyaatiif seerri amma hojiirra jiran tokko tokko keessaa haqamanii warri shororkeessitoota jedhamanii akka biyya keessa hin seenne taasifaman biyya keessa akka isaan galanii akka isaan dorgoman taasisanii hundumtuu keessatti qooda fudhate uummanni sagalee isaa abbaa barbaaduuf dhiibbaa tokko malee kennee namni uummanni sagalee kenneef qofti gara aangoo dhufee akka inni isa bulchu taasisuudha carraan jiru. Gara kanaatti nu geessuu qabuudha abdiin nu qabnu. Filannoo gara biraanis hin jiru. Kanaaf mootummaan amma jiru kunis anamma uummata tasgabbeesseera yookaan immoo uummata biroo biratti jaallatama argadheera jedhee boqotee taa'uu waan qabu nutti hin fakkaatu. Filannoo keessa seenuu qaba. Dorgomuudhaaf qophaa'uu qaba. Yooma ho'e biyya bulchuudhaaf qophaa'uu qaba. Yooma ho'ame immoo mormituu ta'ee itti fufuudhaaf ammaa jalqabee of qopheessuu qaba. Nus gara keenyaan kanumadha qophiin nuti gochaa jirru. Yoo uummanni sagalee nuu kenne aangoo qabannee mootummaa taanee biyya bulchuu barbaanna. Uummanni sagalee nuun kennu yoo ta'e immoo barcuma arganne qabanneef mormituu taanee itti fufuu barbaanna. Akka kanaatti biyya kana keessatti nagaa waara waan jiraata guddinnis itti fufiinsaan itti fufuu danda'a jennee kan nuti amannu bifa kanaatiin qofaadha. Yoo kana ta'uu baate amma namoota isinii gad lakkiseera yookaan akkas godheera anumatu itti fufuu qaba isa jedhan yookaanis immoo akka namoonni biroon yookaan qaamolee biroon jedhan mootummaa haaraa mootummaa ce'umsaa ijaarri akka nagoon akka isaan jedhan kana miti uummanni oromoo kan inni barbaadu. Kan nuti gatiitti kaffalleefis kana miti nuti mootummaa uummataan ijaarame qabaachuu barbaanna kan uummanni sagalee kenneef gara sanatti nu geessa karaa isaa nuu ciraa karaa sanarra hundumti keenya wal faana deemnee dorgomnee abbaa sagalee argatee biyya haa bulchuu kan jedhudha. Mee achumatti obbo Baqqalee keessumaa qabxiilee hedduu kaastaniittu haalli yeroo ammaa kana biyyitti gara ce'umsaatti yookiis immoo waan akka tiraanzishinii goona jedhaniiti kan isaan dubbachaatti jiran. Isa kanammoo kallattii garaagaraadhaan yoo ilaalle keessumaa waa'ee farra shororkeessummaa yookiis labsii farra shororkeessummaa kaastaniittu warra kanaan himataman keessaa isin nama tokko. Warreen dhimma kanaan himatamanii har'allee mana hidhaa keessatti dirrameessa guddaa sirbameessa guddaa kaffalaatti jiran jiru. Haa ta'u egaa isin maqaan keessan beekamee uummanni bakkee kamii isiniif iyye warri maqaan immoo osoo hin galmaa'in jiraniirumoo du'aniiru jedhanii waa'een isaanii wallaalaman jiru. Fakkeenyaaf kan akka obbo Baqqalee Dawaanoofaa fudhachuu dandeenya, kan akka Nadhii Gammadaafaa fudhachuu dandeenya, Yoosef Baatiifaa fudhachuu dandeenya, kan akka Dabbassaa Guyyoofaa fudhachuu dandeenya. Kanneen akka isaan kun bakka buuteen isaanii iyyuu hin beekamu yookaan duutaniittu jedhanii maatiin hin boonye yookiis immoo dhabamtaniittu jedhaniis haadha mucaa harmeen ishee gabaa dhaqxee akka gabaatii dhuftuutti guyyaa lakkaa'a jiraatu. Maaltu ta'a laata? Guyyaan bariyee dhiyu maal dhageenya laata kan jedhuun jireenya akkasii jiraatu? Oromoon marti Oromoof qabsaa'an saba ta'eef. Haaluma wal fakkaatuun immoo warri maqaa farra shororkeessummaadhaan hidhamanii hanga marsaa kaffalaa jiran jiru. Mootummaan suni karaa tokko qeerroo kana galateeffata. Qeerroo kana hundumatu faarsa. Inni kaayyoo ittiin dhugoomses inni immoo ittiin jirus dhimma faarsa qeerroo kana sabateedhaa fi fakkeenyaaf kan akka injiinar hiriyaa kee kan ta'eef Tasfaahuun Camadaafaa fudhachuu dandeenya. Kanneen akka Masfin Abbabaafaa, Masfin Ittaanaafaa, Boggaallee Kitilaafaa, kanneen akka Jireenyaa Ayyaanaafaa fudhachuu dandeenya. Namoota hedduu eeruu dandeenya waan muraasa kaasne malee. Isaan kun haala amma jirutti dhugumatti mootummaan labsii farra shororkeessummaa waan kaasu fakkaata. Yoo kaas yoo dhugumatti diree dimokiraasii bareedduu taate paartilee mormitootaa keessatti wal morkachuu danda'an fiduu ni danda'a jettanii yaaddu gaafan jedhu filannoo baroota darbaniis akka galteetti yookiis inpuutiitti fudhachuu dandeenya. Isa kanarratti maal jettu sin? Egaa akkuma ati jetteedha namoonni baay'een mana hidhaa keessa ni jiru. Kanaaf immoo sababa kan ta'e labsii farra shororkeessummaa kanadha. Labsii sana duras garuu Oromoon hidhamaatuma ture. Maqaan dhaban nama hidhuuf yoo barbaadan. Kanaatiif labsiin kamiyyuu akka gaariitti miti mootummaan kun akka isaa ta'utti kan inni itti fayyadamu.
akkaataa itti fayyadama labsii sanaati. Biyyi hundumtuu labsii farra shiruur keessummaa ni qaba. Garuu akkaataa inni itti fayyadamu lammii isaatiif jecha otoo hin taane dhuguma nageenya isaatiif namoota balaa ta'an irratti kan seerri sun hojjetu. Garuu seeruma kanatti fuudhee nama nagaa ittiin balleessuudhaaf mormitoota isaa ittiin balleessuudhaaf fayyadame mootummaan kun. Akka sanaaf bifa inni hin mijoofnetti qabxiilee tokko tokko yookaan keewwata tokko tokko keessaatti fooyyessuun barbaachisaa ta'a. Garuu biyyi tokko haala amma keessa jirruun labsii farra shiroor keessummaa yoo qabaatte qabaachuu hin qabdu jechuu hin dandeenyu. Haa ta'uuti keeyyattoonni tokko tokko kan banaa ta'anii ittiin akka mootummaan abbaa irree tokko saba isaa akka inni miidhu mormitoota isaa akka inni ittiin balleessu kan taasisan isaan keessaatti haqamuu qabu kan jedhudha. Egaati namootni kamiin jiran waa isaanii lammata kaasuu hin barbaadu hedduutu jiru. Eega hidhamaa siyaasaa eega jedhame tokkoof lama hin qabu hundumaatu hiikamuu qaba. Isaan miti namoonni warri biyya saamanii hiikamaa jiru miti. Warri biyya nyaatan hiikamaa jiru miti. Nuti ittiin jaallatamuudhaaf yookaanis immoo siyaasa keessatti ittiin gabaa argachuudhaaf osoo hin taane seerri tokko eega hojiirra oolee sirrumaan hojiirra ooluu qaba. Hidhamaa siyaasaatiin hiikamuu qaba. Eenyu isa ta'u? Kan nuti gaafannu isa kanadha. Waa'ee hidhamtoota biraas miti kan gaafanne nuti. Ummatis kan gaafachaa ture kana miti. Namni hin hidhaminii miti. Garuu namni sababa ilaalcha isaatiif jecha sababi mirga isaatiif jecha namni hidhame haa hiikamuudha gabaabaadhumatti. Kanaaf mootummaan kun immoo kana xiqqoo walitti daddabalee uummatuma gammachiisuuf jecha asiis walumatti qaqqabee kabaasuun irra jirus kabaasuun irra hin jirres yeroo tokko tokko kabaasuun irra jiru hambisee kabahuun irra hin jirre immoo baasa hiika. Bifa kanaatiin adeemsi deemamaa jiru kun baay'ee qixa siyaasaanis qixa seeraanis baay'ee fudhatama kan qabu ta'ee natti hin mul'atu anaan. Kanaaf gara fuulduraatti wanti ta'uu qabu waa'ee dhuma gara filannoo kanaatti kan nu deebisudha. Gara filannoo kanaatti jabaannee odoo hin sodaatin aangoo qabachuufis aangoo galakkisuufis qophii taanee itti fufuun dirqamaadha. Mootummaan kan jajjabaachuun irra jiru kanadha. Kanuma kan nuti jajjabeessuu barbaannu. Yoo aangoo gadhiisanis wanti ta'u hin jiru. Mormituuma ta'u nus mormituu taanee numa jiraatu mormituu taanee waa biraan hin jiru. Kanumatti gaafiin ka'uu maluu fi yeroo baay'ee ammoo mootummaan irra deddeebuudhaan kan inni dubbatu paartiilee morkitootaa wajjin ni haasa'unaa, garaagarummaa gidduu jiru immoo ni dhiphifnaa, akkasumas dirree dimokiraasii ni diddiriirsinaa kan jedhudha. Baay'inaan kan leellifamu isa kanatti isin akka paartii morkitootaatti mootummaa kana wajjin walitti dhiyaatanii hojjechuudhaaf qophiin jiru maali? Yoo mootummaanis waan kana jedhee hojiirra kan oolchu ta'e hagam takka hojiittis hiikamaa? Kana gidduutti ammoo wanni hoo shakkii irraa qabdan jira jecha mootummaa jedhu kanarratti. Akkuma hundumtuu beekudha kan dhugaama hundumtuu argaa jirudha. Mootummaan dhaabbilee mormitootaa wajjin haasaa jiramoo hin jiru jedhani eenyuyyuu deebisuu danda'a. Mootummaan wajjin haasaa hin jiru. Paartii keenyaa wajjin haasaa hin beeku mootummaan kun. Yeroos kennameeraa fi homaa yeroo kanatti homaa wanti ta'aa jiru. Fakkeenyaaf torbaanuma darbeen kana keessa ODF hin biyya galchanii akka waliin haasa'anis mul'ateera. Isin hoo carraa waliin haasa'uudhaa maaf dhabda mootummaa wajjin? Isa gaa mootummaatu beeka. ODF'nis akkaataa inni itti simateen immoo mul'ata. Nuwa beekama. Uummannis argeera. ODF'n akka dhaaba siyaasaa hiriyaasaa ta'etti simatemoo ODF'n achitti waamee salphisuuf simatemoo akkaataa isaan itti simataman, akkaataa isaan itti xiyyaara irraa bu'an, akkaataa isaan itti gara mootummaa dhaqan, namni isaan simate, akkaataa inni itti dubbise, akkaataa inni itti simate hundumtuu kabaja kan qabu miti. Kabajaadhaaf miti. Akkas gooneerra jechuudhaaf agarsiisuudhaaf yoo ta'e malee kabaja dhala namaafis qabsaa'aa tokkootiifis keessumaa qabsaa'ota gameeyyii yeroo uummanni kun
ofihin benti warra of bekani ummata kana ijasa qaran maalisa ballesan maalisa godan atolchani saballesanis bifa kana tin simata mujere yanian egasi sumo wanti dubatame wanti nama jajjabesu isani nifis ulfina kan kenu tuntane warri biyatti galuudhaaf yaadu yu akkasaan of qusatan salpina kanarraati akkasaan of eeggatan kan taasisu ta'eeti kan nutti mul'atu. Otoreef isaan hin galin nagaa galuun isaanii fayyuma galuun isaaniiyyuu nuti nutaanaan akka waan jedhu haasaa fakkaatu yeroo dubbatamu namoota sadarkaa sana jiranii fi kan gitu jennee hin yaannu nuti adeemsa siyaasaa keessattis akka tariitii mootummaa naannoo Oromiyaa irraati keessumaati abdii guddaa qabna nuyi hooggantoota gara olaanaa jiran irraati keessumaati wanta nuyi eegnu waan guddaadha waan gaggaarii eegna garuu waan kana irratti akkaataan kun itti dhiyaate nuunis nu gaddisiiseera uummata Oromoos waan gaddisiise ta'eeti kan nutti mul'atu eega kabajaan waamamanii kabajumaan keessummeeffamuutu irra qaba irra taa'a waa'een isaaniis kabajumaan dubbatamuutu irra jiraata. Yoo silumaayyuu kabaja hin qabaniif yoo ta'e silumaayyuu immoo wajjin hin haasa'u hin barbaadan yoo ta'e affeerraan kunis barbaachisaa hin turre. Kanaaf haasaan biyya keessatti gaggeeffamaa jiruu fi dhaabbilee siyaasaa wajjiniin adeemsifamaa jiru kana fakkaata jechuudha. Warra biyya keessa jiran seerraan qabanii naasofsiifne waan tokkos wajjiniin hin dubbanne waa'ee filannoo amma ji'a 11dha kan nuuf filannoon kun. Isaan akka qoosaatti ilaalaa jiru, uummanni akka qoosaatti ilaalaa hin jiru, nutis akka salphaatti ilaalaa hin jiru. Ji'a 11dha fuula keenya dura kan jiru. Kanaan booda qoosaan hin jiru. Ji'a 11tti abbaa mootummaa isaatii ta'uu qaba gandi hundumtuu. Aanaan hundumtuu ofii isaatiin buluu qaba. Kanaaf qophii ta'uu qaba. Nus qophaa'uu qabna. Uummanni inni filachuudhaaf jirus qophaa'uu qaba. Mootummaan amma aangoorra jirus qophaa'uu qaba kanaatiif. Isaan booda kana nan dabarsa yoo jedhe mootummaan kun mootummaa seeraa hin ta'u. Seerummaa hin qabaatu. Seerri hin jiru taanaan immoo biyya kana keessatti wal kabajuun hin jiru. Mootummaan hin jiru jechuudha. Kanaatiif qophaa'uu qaba. Al tokko dabarseera. Isayyuu maree gahaan utuu irratti hin gaggeeffamin waa'ee isaatu quba hin qabaatin silaatii baranna waggaa kana keessa kan filannoon gaggeeffamuun irra ture darbeera. Kanaatiif lammata darbuu hin danda'u filannoon kun. Eenyus dabarsuu hin danda'u. Kanaaf qophee ta'utu irra jira. Uummannis qophaa'utu irra jira. Mootummaanis qophaa'utu irra jira. Nus gara keenyaan qophaa'utu irra jira. Nurra jiraata. Kanaaf nuyi yoomiyyuu taanaan biyyi kun biyya seeraan bultu akka isheen ta'uu barbaada. Biyya walqixxummaadhaan uummanni nama filateen buluu akka inni ta'uu barbaada. Misoomni amma jiru yookaan amma jalqabame nagaan amma jira jennu kuni akka inni hin boroofne barbaada. Waan hundumaa gannee darbannee haaraa jalqabuu hin barbaannu. Waan qabnu irraati achirraati fuunee gara fuulduraatti deemsisuu barbaanna. Kanaatiif nuti heerri mootummaas akka inni diigamu kan nuti hin barbaanneef. Dhaabbileen tokko tokko heerri mootummaa kun diigamee mootummaa biraan ijaaramee kan jedhanis jiraachuu danda'u. Uummanni garuu kana miti kan inni barbaadu. Kan du'eefis kana miti. Heerri mootummaa kun hojiirra ooluu dideedha. Hojiirra nuufa ooluudha. Heerri mootummaa kana gannee gara biraa barreessinaa miti. Gara biraa barreessinaa mootummaa ce'umsaa ijaarraa, mootummaa ce'umsaa ijaarraa immoo eeyyufaatu dhufaa, eenyufaatu hafaa, attam taasisa jedhu irratti deebinee wal lolaa ooluu hin dandeenyu. Yeroo kanaaf balleessinus hin qabne. Heera qabna akka heera keenyaatti gara fuulduraatti tarkaanfanna. Mootummaan uummataan filatame eega filatameen booda waa'ee heera fooyyessu, waa'ee waan hundumaa isatu itti gaafatama isaa fudhatee uummataa wajjin hin mari'ate kan uummati hin taa'a jedhu fudhate kan uummanni hin ta'u jedhumoo sagalee uummataatiin kuffisaa akka deemu kan biyya hoogganu mootummaa sanadha jechuudha. Kanaatiif amma nuyi gara mootummaa seera qabeessaatti deemuu qabna. Gara dimookiraasiitti deemuu qabna. Gara kanaatti kan deemsisu hundumtu gaariidha. Kan kanaaf gufuu ta'u hundumtu balaa fida biyya kana keessatti. Kanaaf mootummaa sin jajjabeessina nus karaa kanaa. Jabaanne irratti hojjechuu barbaanna hojjechaas jirra.
Ayen daawwattoota keenya daawwachaatti kan jirtan kun qophii addaati. Qophii addaa har'aan keessummaa addaati namni nuyi qabannee dhiyaanne. Keessummaan addaa keenya obbo Baqqalee Garbaati. Obbo Baqqalee Garbaa keessumaa haala yeroo irratti haala siyaasaa biyya Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jirutti egereen Oromoo fi Oromiyaa maal ta'uu qaba isa jedhurratti waan galaa taatu yookiis galtee taatudha kan isaan dubbachaatti jiran. Marreen egaa gama teknikaan kan nu waliin jiran Fuad Siraaj akkasumammoo Faraan Abdul Salaam nu waliin jiru. Tamsaasni kunis karaa toora feesbuukii Oromiyaa miidiyaa neetwork OMN karaa feesbuukii akkasumammoo karaa saatalaayitii naarsaatii isiniif darbaa jira. Maarree nu waliin turaa isiniin jenna. Meega obbo Baqqalee Garbaa isin ittaanaa dura taa'aa paartii koongireesii federaalistii Oromoo OFC'ti. Waa'ee filannoo kaastaniittu waa'ee filannoo yoo kaasne immoo seenaa biyya sanaa keessatti keessumaa kan 2005 fudhachuu dandeenya. Bara 1997 akka biyyattiitti bara sana sochii jabaatu ture keessumaa egaa Usmaan yogguu sana jireenya baqaa keessallee galuu mala malee bara 2005 fudhachuu dandeenya naannoo lixa Oromiyaatti fudhannu fakkeenyaaf gara Wallaggaa kana keessa jechuudha. Gara Gooda keessanirra kan turan obbo Bulchaa turan warraaqsa federaalistiidha kan turan gama asiirra immoo kan turan gama Horroo Gurruu Wallaggaa keessa kan turan Dr. Mararaa Guddinaatti koongireesii biyyoolessa Oromooti. Ergasii jaarmiyaan kun yoon dogongoru baadhee bara 2012 jechuun 2004 walitti dhuftanii isa sanarraa federaalistii fudhattanii kan obbo Bulchaarraa kan Dr. Mararraa immoo koongireesiin fudhatame wanti kun walitti dhufteetoo koongireesii federaalistii Oromoo kan jedhu moggaafameera. Gareen kun lamaan humna ta'uu qabna yookiis tokkummaa'uu qabna sagaleen keenya tokko ta'uu qabaa kan jedhu ture. Mee amma akka koongireesii federaalistii Oromootti yookiis OFC'tti sochiin gochaa jirtan maal fakkaata? Deeggarsi isin gama kanaan barbaadanoo maaliidha? Gaafan jedhu waajjiraalee garaagaraa banachuun jira, miseensa horachuun jira, wayita luulana filannoo gaggeeffamu immoo faayinaanshaalii yookiis deeggarsi gama dinagdee jira, deeggarsi gama siyaasaa jira. Haala kanaan sochiin biyyattii keessa jiru maal fakkaata? Haalli jiruhoo eeyyamaadha? Fakkeenyaaf aanaaf ganda irratti filannoon gaggeeffameera, paartiin keessan hin dorgomu. Kana jechuun booruuf hagam abdii ta'a OFC'n biyyattii karaa dimokiraasawaa filatee aangoo fudhachuudhaaf tarii isa kanarratti soo'aa jettan? Paartiin kun akkaataan itti ijaarame akkaataa mati amma jechuudha. Qophii gara qophii qabnutti yoo ce'e amma filannoon biyya kanaa sadarkaa lamaan gaggeeffama akkuma hundumti keenya beeknu kan naannoo jiraa yookaan local election kan jennu kan aanaaf kan gandaa jechuudha. Kan isa olii immoo kan paarlaamaa caffee fi kan paarlaamaa immoo qubaatti jira. Amma silaatii waggaa kana amma ji'a kana keessa kan gaggeeffamu irra ture kan mootummaan dabarseera. Inni sun immoo waggaa lama booddee gaggeeffamuutu irra ture. Isa amma kan aanaaf kan gandaa amma gaggeeffamu irra ture kana waggaa dhufuutti dabarseera. Isadha inni nuti ni dorgomna jennu. Dhuguma kanaan dura dorgomaa hin turre. Maaliif haalli nuyi keessa turres dorgomsiisuudhaaf kan nu dandeessisuu hin turre. Paartiin kun akkamittiin akka as ga'eeyyuu jabina namootaatiin jabina Dr. Mararaa fa'iin kan inni as ga'e. Maaliif yeroo biroo paartiin kun akkuma dhuguma dhimma baasee gaaf tokko Oromoodhaaf waa dubbatee waa godhaa jedheellee namni amantaa irratti gatuu hin danda'u ture. Kana keessa hunduma darbaniitu keessumaati Dr. Mararaan waan ta'aa tures hundumaa fudhatanii ofiisaanii sitti dadhabanii maallaqa qaban sitti baasanii yeroo qaban sitti dadhabanii waan hundumaa godhanii sadarkaa kanaan akka inni dhufee dhaloota kana bira akka inni ga'u godhaniiru. Gatii baay'eetti kaffalamee paartii hundumaa keessatti maaliifidhaan tureera, reebichi tureera, waan adda addaa tureera. Namoota nu wajjiniin dorgoman yeroo suma fuudhanii mana hidhaatti geessu. Namoota taajjaban yeroo suma mana hidhaatti geessu yookaan hojiirraa ari'u yookaan immoo biyyaa baasu. Kanaatiif namni miseensa jedhee nu bira dhufu hin jiru. Namootuma warra guguddaa kanadha kan fuudhee deemaa ture. Dargaggoon tokko nu biratti argame inni yeroo suma mana hidhaatti soruur keessaa jedhamee karaa adda addaa karaa sana deema ture. Kanaatiif paartiin kun haga kana jabaatee dhufee ganda hundumaa irratti aanaa hundumaa irratti of ijaaruuf iyyuu hin dandeenye ture. Har'a garuu waan sana hundumaa keessa darbamee dhufamee as ga'ameera. Akkuma amma isinitti himee dadhabbii guddaadhaan dhufee as ga'e nu bira iyyuu kan ga'e. Nuyi dhiyoodha gara paartii kanaatti kan dabalamne. Jalqabanii bu'uuressanii namoonni wajjiniin dadhabaa turan
moke sejuru warikama dajani fayo fudatte dajani niyote kate yero kudashan didama wali damira parti kana gesatte yigaf mo bu reforme yel kabami utu tidamani tu tirakatani tikana zga nemmi sambira dabachu ndendo nemmi sambira dabate miti nemmi nagaga fate firri nagaga fachu ndendo utu sadarka kana ratu garu kana itichame tikana zga ega asgay timboda harra sadarkati anavi gandaratti dorgomu dandenyu ragenyer harra bakka hundumati qasa dirirfachu dandenyer sawbi kanatif lafa umanni jiru sagale zakan parlamenta zata isa kan caffe namoni sagale kennu dandan worra anaf gandage sajirani kanatif anaf gandage zattu mo uqabna dur anan kun nama achike sa dalate nama ana sanatti dalate nama ada fi afan ana sana amanta ana sana nammi qabu ke satti dorgome ofisati of bulchu dandawqa gande sunisa kuma kan akaka nan durati nammi biran fudame dage ila abalu kabine da abalu kabine da kan tinjedam yogani abalun filadda kan tinjedam wotontane amma ofisati filachu qabada kana mogochu indandenya darkar rajirut bakka hundumati misensa qabna bakka hundumati degerto ta qabna bakka hundumati namota dorgomu dandan namota lammi sanif quqaman namota of bulchu dandan gandagenye bulchen namon nijedan namota qaqajelo qabnar isambi ya bulchen nami biran ufemi dikam bulchu isantu of bulchen dozanat ana sana nama ana sana tu bulche gandazana nama gandazana tu bulche bordi ize kanim bakan kanachi ke zafira kan qabu gullammi kan qabu yo ka aje de nama wa kasu dandau yo rakon irage nakani za bir machu dandau saba sa moda barse orma afkanin kenin nama kasi ganda hunduma ke sati qabachu qabna kanatif gandisu nama ganda sanatin bulu qab anan sun nama ana sanatin bulu qab godin sun is akuma kanat bulu qab hala kanatin kan mitude kanatif nami of bulchu marban ninjiru nami of tawu marban ninjiru nami ofisatif sabasatif kukukamu heddu tujir qarra da beti male qarra sana kinina famonat qarra sana nufiya dorgomu sabasa bulchu nanno sa bulchatu federalizmi jechun kanu jechuda kana ugom sufi amma itdemu qabna ironu yijennu kan san soda jade manif kana hala duran ture tujira safudani abalun fudani namarraka'an isa tawundando ummanno fin obbulchu daf qopayra kutatera ummata kana hagallakifna wan hunduma beka wan hunduma surresu danda waye misuma satis wan hunduma of misen sud of muson sud danda kanatif arra kana andura dabizana arra kana amma yinkenina fi filanno kana andura ke satti qoda himfudanne turre amma ke satti qoda fudachu qabna jenne kan nui e gachajiru hawi guddadan yom nu ga jenne kan nui gachajiru kana kanatif amma nu tawu qaba jenne amma state of emergency yokan labsini ruwa tatama kun amma nu rahakawu amma umata gurmeisu genya jalkamna amma wajirale genya dondu mati bananna amma wakadimi wa genya smal genya amma de fachu jalkabu qabna jenne yanamti umata genya sunu wajinin dabachu daf kopira umata do kana jirummo kara dadda kaninu gargar warban mutanno le kanandura turan filanno biyale sadarban ratti yero heddu komin isiniste e parti le murkitota biro raka atref ak odefanno te kanu qamnu yero filanno biyale sagigge famutti korojo woli samun kesato qondalon motuma sirnicha korojo murkitota samu misensota de gartota hedu dorsisun akkan jabate tur kannu sis gabaab ne turre filanno darbe ke satti wana yada do chuda ammas erga filanno da filanno biyale saf qopita tantay sirni isin ittin dorgom tani moachu da fiti de majertan sirnu madurat angotu namota ambakka bo ejjira me male sirni sanuma sirna adawaiti halam arginu kana an walqabate kan darbe ra yo mutanno fudata dem tantay filanno tanu kanat ni milkoftu samichu korojo hidamins dorsesni misensota de gartota ke sani sini mudatu wobin jurumali
kadada jijiramni dufu qaba amma jalqabe jijiramni qaba tama argu qabna nuti jennu tokofa jijiram bordi filanno ge sajiru bordi filanno durata ati jalqabe namota irratti nuti wali gallu namota ummanni duguma jarri kun gartu maleeyida aba sakana keesas kana keesas injirani jadi namota irratti amanan namota nu sirratti wali galle motumman sirratti wali galle reform jijirama duga kanu tijenu achirati jalqabu qaba achirati jalqabe qamole bilisa tawun irrajiran hunduma bilisom suud polisin bilisa tawu qaba adawawi fis nuufis gartu male wajinsa seera eksisu qofa tawu qaba abba murte gartu male tawu qaba abilen filanno daf barbaachisan hundumtu kanatif mejao tawu qaba kanarratto jechu dideda komennu yok amma qaba waye nama hekuuf nama malgochu duwa mit nama gammachisu mit yam kannu ti gammannu yo motumma ofin filanne qabanne gafasan kanati fa mana waga machi sumiti garo jita devinu kanu jennu kan kasa wanno kan state of emergency kana kasa isattana ti bordi filanno kana bilisomsa isan boda jasa sakka kana tijara presi wala ba ayyama wajrale akabanaman ayyama sochi walgayi kana ayyama kana hunduma baballisati dirresa walkitesa kanu tijennu sakana dirren kun walinkitof netana namas filanno ngang gefo amma mboda garu wanti toku wanti kulkulle sine walitimu nurajiru injir akka kana ndura ko rojo enyu yubute fu de mun danda ko na wota nammi kana ayya musinjiru nammi ummani sagale sa tikfachu danda yirar sagale sa enyu fille hachi sisu sadar kan danda yir ummat bifa kanatin nam inni sagale kennef abeku hawallalu nami sumbulchu qabad kanafa qopofnu damasirra de debine kanu tijen oji oje tama injiru kanu tijenu fi reformi inni dugani sakana gara filannot kanu gesu de reformi dugan wanti kalatti nun gesine wanti kanaf kara hinsaq ne undumtu dirre siyasa kana bane rajechu indende nu yamma umata ga wajini walargu ndende an sababin biya kana jiruf kana fi oto lapsin kun kai ti an biya kana ke sa wana no jiddu ka umata ko ke sa demu barbada umata bujaru barbada waye ka yo godi timu barbada waye ka yo da ba genya timu barbada qope su barbada nammi kun e nyu fai kan sa ba kana kuku kaman isa jiddu ke sa demni lalu barban amma jal qabni qope su qopau barban nama bor biyaf taw akka ummanni kun filate of kessa baafate qopaye akannita of gargar warban kessa dem biyormati wanti wajen njiru garuma biyormanu jini ngalanjiru biyu makenya se isera kon kessa gute sanati foye fachu warban kanafi ammas reformi ugan gege fama jira kanuti jennu yo halle kun bifa kanatin mijaye male asa qofati ninta jenne yannu kanaviti garuma sani setaw ammenya sani kasurati kanuti of kusannu sababi kanafi me eddo masanati tari akuma bilchinan imakan retti dubattani fega ahala kararra de duftani paesin depsis nu segala matale amwanto kufudachu dandenyo bokkale hala qabatamati biyesana kesi jirutti hala ma usman kase yo fudanne halum tijiru sini fakkenya barte mayro darbeera jechun kales made har injiratu har amade mo por injiratu senani mo ni deddebia fakkenya fisin kastanitu wa esimanna warren hoggantota gameyi qabso oromo kantan kana kubolen cholata fa dr dima fa kanena ka dr hasan fa kanena ka kombro dr bayana soba bo lencho bati jechu isan kana yo fudanne fakkenya fi namota qabso kana kesetti sina gudda qaban harra ilaalcha barbaadan yaada barbaadan imaamata barbaadan saqabatan garu waan itti fayyadamu ma oromo yookis waan oromo itti aggan asinta ala tajrinito itti damaajiru
tarii egaa isa kana gaafan kaasuu isaanuma kan fakkaatan baay'een isaanii har'as qabsoo jajjaboo gaggeessaatti jiru. Karaa beekamuuf karaa hin beekamne. Yeroo adda addaa immoo barteen iddoo sana jiru isinuma gidduutti waan akka afaan faajjii uumu wayii taajjabna. Gaafa jennu yoo amma jaarmiyaa fudhanne jaarmiyaan akka Oromootti ofishaalii namni baay'een itti amanu biyya keessaa jechuu koota biyya keessaa sadarkaa dimokiraasii yookiis immoo karaa nagaa filannoodhaan moo'anna jaarmiyaan jedhu koongireensii federaalisti Oromoo fudhachuu dandeenya isa kan keessan isin gaggeessan jechuudha. Yeroo adda addaa immoo jaarmiyaa garaagaraatu dhiyaata yeroo adda addaa. Fakkeenyaaf dhimma nageenyaa irratti mariisina yoo jiran jaarmiyaa maqaa Oromoo qaqqabatantu dhiyaata. Tarii isa ammaa wanti akkasii akkan taaneef isin akkami gaaffii kana hubattaniitu laata. Jechuun yeroo adda addaa maqaama sana qabataniitu Oromoo rippireezentin godhe yookiis Oromoo bakka bu'ee jiran dhiyaatu. Isa kanaaf hagam abdiin jira inni sun iyyuu rakkoo ta'e yeroo garaagaraa waan ta'eef warreen kun sirna sanaaf amanamoodha. Sirni sun akka umurii dheereffatu barbaadu. Isin immoo sirni kun matumaayyuu hin ta'u jijjiiramuu qabaa kan jedhu immoo kaasaatti jirtu. Dubbiin kun waliin dhiitu isa kanarratti maal jettu? Kun rakkoo hin qabu filannoo uummataati kuni. Nuyi uummata miiliyoonii 45-60 ta'anuudha. Paartii shan jaayoo qabaannees rakkoo hin qabu. Garuu uummataaf haa dhiifnu. Uummati kuni warra tamma jettu kana beeka yoo ta'e sagalee isaan kennaaf yoo ta'e haa kennuuf. Abaani haa himatani. Kanaaf deemnaa jedhani. Abaluu bira gurraa abaluuf immoo abaluun morminasaa jedhani. Uummatatti baannu uummataaf haa dhiifnu kana waan akkanaa kana. Warri uummata biratti fudhatama qabu hin qabu warri uummata biratti fudhatama hin qabne hin kufa. Garuu daangessu haa dhiifnu. Eenyutu eenyu bira jiraa mootummaan itti fufuu qabas yoo jedhani uummatuma biratti akkasa jedhan. Uummati sagalee haa kennuuf. Uummatuma biratti haalluun tamma jiru kun gaariidhaatti haa fufuu haa jedhan. Uummati inni isaan hin deeggaru isaaniif sagalee haa kennu rakkoo hin qabu. Inni dhaaba biraatiif kennu si haa kennu. Nuyi carraasaa banaadha. Amma dirreesaa nuu banaadha kan nuti jennu. Dirreesaa hin cufinaa. Kanaatiif uummataaf dhiisuudhaan jedhaan paartiileen Oromoo kana jedhee naannoo ta'uu isin barbaadu. Abalufaa akkana jechuu isin barbaadu. Isaan uummatumaaf mee uummatumatti haa dhiyaannu hundumti keenya wal faana. Uummati abbaa keessaa gatuun gataa abbaa keessaa fudhatummoon fudhata jechuudha. Tole achumatti obbo Baqqalee isin dadhabsiisaa jira. Ayyeen daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun qophii addaati. Qophii addaan keessummaa addaa nuyi qabannee dhiyaanne obbo Baqqalee Garbaati. Obbo Baqqalee Garbaa kaleessa daree murtaa'e keessatti barattoota muraasa barsiisu. Har'a immoo waa'ee mirga namoomaa irratti lammiilee addunyaa fakkeenya ta'uudhaan nama barsiisaatti jiran yookiis fakkeenyummaadhaan eeraman. Obbo Baqqalee kan biroo kan isiniif kaasu yoo jiraate keessumaa. Yoo fudhanne tibba kana dhugaa jirtu miira qorqalbii uummataas haga ta'e miidiyaarra saba hojjennuuf hin dhageenye. Dr. Abiy Ahmed ministeera muummee biyyattii kan ta'anii fi pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Lammaa Magarsaa fi gareen isaanii keessaa namoonni muraasni sadarkaa gubbaarra warri jiran leellifannaa guddaa argataniiru. Gaafa jennu uummanni kaayyoo isaanii ergama isaanii warri bakkees ta'e warri biyya keessaa namoota deeggartoota baay'ee argataniiru. Isa dura garuu deeggarsa guddaa OFC niin qabaa kafaa'oon jechuu kooti. Har'irratti tarii dhimmoota akkas akkasii taajjamna waan ta'eef kan akka sodaatti ilaaltu achumaan Usmaaniif carraa kennuu hin qaba waan ta'eef jaarmiyaaleen tokko tokko immoo gara biyya keessaatti galaa kan jedhus carraan kennameera. Isin jaarmiyaa Oromoo meeqa yoo qabaate yuura koon qabuse jedhu dubbattaniitu garuu dhimma kanarratti istireesi gootanii yookiis immoo xiyyeeffannoodhaan akkasiin kaasatan barbaadeen inni kun tarii isiniif sodaa hin ta'u. Yoo jarreen kun immoo waan Oromoon yookiis Oromoon barbaadu akka sabaatti walqixxummaa sana hin dhugoomsu yoo ta'e isaan faana hojjechuudhaaf qopheen akka OFC'tti jiru maal fakkaata? Ani yookaan dhaabni nuyi keessa jirru kan inni qabsaa ofi mirga uummati sun mirga haa argatudha. Mirga haa argatu yeroo mirga filachuu haa argatudha. Isa isa filatu nuun isa filatu abbaa fedhii haa filatu garuu mirga haa argatu. Kanaatiif namoonni keenya leellifamuun isaanii muummichi ministeeraa leellifamuun isaanii jaallatamuun isaanii pirezidaantiin keenya leellifamuun isaanii jaallatamuun isaanii ani akka Oromootti natti tola. Otoo isaan tuffatamanii otoo isaan jibbamanii otoo isaan akka hin taanetti ilaalamaniiti natti dhagaa. Ani yeroo Oromoon ulfina argatu ulfina wajjiniin argadha. Inni tokko isa tokko kuffisee qobaasaa ulfina argachuu hin danda'u. Kanaatiif ulfinni isaaniif kennamu ulfina saba isaaniif kennamuudha jedhee tan fudhadhaani.
kana sababu ta yafi akka wannoti nilal wan akka akka sodat nilal wan gare ojetani ajalla tamani ulfini kenyo walu manka nus wan gare ojetu dandenye sanu mambonsin garu yada kamnu wal fudanne ummata kenya tadiyan kan kotu waya jenne adiye sunu ummata ummani ta ilale tin tale buse base mariate maljede Isa kana na waya jedi hajiruda. Charra makana haken nunufida. Umata kenya nugu manjala newete charra haken ninuf. Charra murtesu haken ninuf. Mirga haken ninuf. Nus isanis kanguchu kapan kanada. Yoka nagune isanis nuf sodamiti. Nus isanif sodantanu. Malif wanu umati murtese tunu ararsanu. Jibbasin qabnu nuti akko ana madubadeeda nuti walif gaddisa walif gaachana garu gairo nammi tokko lamminke tokko eronni sibraati tuffata mo eronni abaramu nammi jallatu njiru isumatti maquma sa jallatti gaddisa sa jallatti wal biratti miidagna undumti keñ addadumma yaada si yo qabanne bifuma kanatin fudanne yodemne waye hadifannu ya datin bilisa tani ya difan isan marjo ummato korgatani no marjo ummato korgachu dandenya gafaza na marjo makenya walti dabalanne motumma jarachu dandenya maltubeka kanatif nu sodamit isan nu sizanif sodamit isan romo da romo fukapsaw yodugo magayon kenya kanatay nu walif sodamit walif gaachana nuti anaka kanati yada kanati fi isaanisa durguman ammoomna sanit nu sammoomna kenyat durgumna madeemu dandeenye deem kaane waan arkenu sananimmo oto ammo daabni tokko jiru daabni romo tokko jiru daaba biraabar baacha ndeemnu nuti akka daabaat gaafa sana walin zo to dandenya yero nit walitti dabalam no lejira chu danda gara fundurat malti ben ummatatu giddu kenya jira kan to konu goddu sabatu giddu kenya jira dame to ko dufne do to ko dalanne wan no to ko qor qalbi to ko qabna ada to ko qabna fan to ko qabna wan undum ti kenya to ko akamitina dambo dandenya kanatif soda walita undandenya soda yo walita ne yada nin jifanne ummatako fnatu cala wojeta da male wangaru branka natu cala wjeta no cala ni wjeta ni tangamadan na cala ni sabasani yo bilisom sanati tol na cala ni sabasani yo bokochi san yo aragal fachi san yo babbi yesati yo tasi san aju cala gajela basu yo danda natti tolana anu ji koranji ragaro ji koti tinde bi to kuno jeta mi mafu rakadda mafu mane idaraka warri broni ismalif kanati de kanatu ibnani kanuti mirga kenya gafachu daf kande har ammo wanta kasiru argam nami yada wali gal yo argam yo kana kada batti ni tokko ga isa tokko ga isa bai daba sa tokko tiyu da balamu danda ambe kam abisu no jinsa fa dem si sa sai aman si sai janna jechu kana tif kayyo kulkullu ha qaban wan saba kenya tif sabi kenya saba huntu ba ola kanni tawu sun barbanu saba saba bravo jininis ofisa jininis nagajratu kan mirgisa kabajamef kan ulfna qab biye kana kesat akkan jiratu da kanuti barbandu kanu gochu dandani nan hundum tisani yunuf sodamiti nusu warabratif sodata undendin yomilletanan ilmawromo to kurat way to kudubachu barbandu nuti enyuf qabsovni enyu taneti kan kanago kana gochu ndendenyu uma bikenyes kanaf nu ndendesisu kanafi soda ani namni oromo ilmi oromo biye ke satti gale sabasatif sabasarra sagale argate sagale sabasatif furate dake barcuma argatu tokko oromo sa tokko soda da jede hin fudu soda kan inni taw oli gaddaye sagale san utu ummanni kenini fi wora ke kabate namisu nama oromo miti fedoromos
intergam fajisu wali nayo sagale sana fudate ummani oromo nami kumat ibato wali gale nami chesana sagale kenne bar cubato korgate jennan nami chesu oromo feda sabaham makanat jalal sabaham makanat adara sabaham makanat gati sarajira sababita yebjechuda kanavi oromo kamille isabirarati sodata undendo me usmani fancharra kenati usman gafi ta kokofan gafadas na of kolchi adawato ta kenya ga ga wacha ta kanjerta bajrani baraka me do sanati wonno singasun tijira fa kenya isin amma kana softani jechun garamu ma qaba jechun miro oromo ma ganama oromon ugan ugatau somni sobata utbeka inni sun qabata matti ta uqaba hirbiya sanas kabajemu qaba jecha da kan singirtan isin ogesa fa ya katurtan seena kesen irra qoranne irra media ratte go ipsitu ipsitanis agenyer halum wal fakkato mo bersi sa turtan sirka da mafada college anga university oso bersi sa jirtani ti garsi ya sa tiruftan mati oto qablani mo mati kesen istani acci ga fagaltani yondo gongoro ba diadi warra kesen le bersi stustani hoji idile sani ra akador kamani wakota murta ifundra hoji na mankam ijulle kesen dergege yi mana barum sajiran bontu yote emale wada kamanni perno tarakan sanjiran san kanen istani ti demtan maalumatu jalqabu magara siyasati sinfideme tari namoni dawatani iro gargara dubbatani hata ugaru obbo bakale dan maalumatu gar siyasati sinfide kan gan siyasati namoge suga malakannite no bekama siyasat uga gege su no barbachise wan nammi brano jichu daddabe yokan yon itidabalame hojjedeti wan sun foya jette roya dutti dabalamta nammi bran kan hojjetu jira jette yadde jennan gara zanat tindemtu amma wiya kana ke satti yihaw sina ma biya kana ke satti mena mundum tuna siyasa ta umur badu di america ke satti chu ni ko tun ko ta ni dal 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 ni bersi sun bersi sa ni ya lu ya la ni ya undum to ka ka umma utale mena mi ke siyasa ke sangalu siyasa fi namutu masilu ma jal qabani kararra fudata ni de man tu jiru oji zani tin biya kenya ke sagaru kasmit siyasa tu kajelna ino jetam mirga nama tu kajel tu dan ngkabajam yero nami kana godu yero dubu ani moyo ni tidabala me kana godu tariti ni fo yala ta wantu gun wayto ko fo yesa lata kanjedu yade gara kapso tidabalamta ani zakuma kana ya monni ni damu laftin sa mama dalalli geggefamu qonni geggefamu logiratti kan undayeda mudamni logiratti kan undayeda tinagden arkam namota murasa jira kani tai kai kan namanjid wormada kana hundu mai rolalan attamittinan qodiko malinni ani bitamu van umamei ani bilisatayen umame biyelafa kan ratti yona mi birga ko kabachisu injirote ani mirga ko tefi ani falmachun kabul jede namni siyasatti kala kanati vanis akuma kana eron ta ilal wanti obsamun dandeyi wanti brother bangun dandeyi wanti qoda ko barbadu yon wachi butu dadda fille o fi ko bilison facho kanando ani kana aftole injedu ani kana fi argan kenna jede o fi ko ti samu ko man sisu jecce siyasatti galu narratur kanav guya tokko an yeroon barsiisaa ture siyaasa keessa galee wayii tokko no jedda jedhe yaadee hin beeku garuu dirqabatochitti nu geesse maatiin keenya yeroo nuti qabsoorra turre ana qofatoon taane dhageessaniitu yeroo darbe pirezidaantiin yeroo dubbatan namoota 47,000 gal lakkifneerra jedhan namoota 47,000 booda maatii meeqa akka jiru yaada maatiin hammisuun hundumtu dararra ture maatiin hammisuun hundumtu rakkoo dinagdee rakkoo maaliirra ture maatiin hawa meeqatu faca'e ijoollee meeqatu abbaa malee hafe akka kanatti dubartoota meeqatu abbaa malee hafe abbaa manaa malee hafan ijoolleen sirnaan utuun guddatin namni abbaan sirnaan isaan guddisu dhaban ijoollee meeqatu karaarraa jallate nawa meeqatu rakkoo adda addaa keessa bu'e kan koo qofa miti namoonni 47,000 warra ba'anii fi kanneen achitti keessatti hafan
kumata mameka nuba meka nakasa lakama nilala kun sababra rangenye sabakenyar magnitude dikanan yu wanno amma jiru kanatin sabakam rayungenye kun sabakenyar rakanin nike siyasa biya kanake setu wanti hama ngad into kumuma inbetu nama tokko hibu kofamti siyasa ke setu nama tokko ordofu kofamti sanyi saballe sudu kadima mati saballe su ani sababi nama siyasa te fatima na ko jirare mun rantur jolenko belawun rantur kannama undumati kan kanate anko na kafake nyatti ka samale anko ndo mi rakuba yin rangi jolle me ka tukulla sani de ma jolle me ka to gabu sani bul nawo me ka to gidra me ka arki mati sani facaye bakka san jiran kan be kam kuno romo ratti te siyasni biya kana nama to ko fa ratti kan de fatu me sanyi na ma de me ballis bula ke o jirari ijolle ke kasani baranni godu akasam mana barnu ta ta hamlin sani kan ni cabu godu akasan na manta ne godu bulanke daldalani bulun dandan qotani bulun dandan wajetani bulun dandan biye kana ke sattu wanti adim wanti haman kanada sirni kun akacabu da kan barban memati worra murmito ta huddu masani de mati ga fadda namota yi daman kana memati sani hordofati biraga uda fiyala mati sani bar balle su duga de mani matin ke nyerosan mani datti mu gafa chu rosan ufan rakwa dam akamike sabani kasan ufan san tubeka hordofi kamike sabani duf konkolata ni san hordof milan ni san hordof bakasan ola nit bakasan bula nit san hordof tauf jaju san u buqonna san u dinagdi kasan wa tokun argen ni kasan wa daldal le kasan wa nojenne god woji o qabata noji rari kana hundu mati kana rumu rati karawote kana bi sirna hamana ka kana jijjira mu qaba kanjin sirna hamada kun sirna hamada kun jalqaba jalqabe ka ta nit jijjira mi sirna hamada bu qau qaba kanjin nuf kanada amma na mota ti ko har na magalfaci saniru argen wanun dum to ak jijjira mi tilalu ndande sirni kun sirna hamada uga kanafi sirna kenya ti mi qabla namoti irram fataman namoni dagataman akuma redebs nikal mucala kan qabsa kan daddaban gati gudda kan kaffalan mati kenyada wori hidabimma mata sa milasa qabate garasa kutate hidake sajira garu mati kenyada kan won hunduma calat gati gudda kan kaffalan sanida matin hidam tota yomi yu galate famu qab kan nammi yadan ne mozanida amma yemmu gamba yanatu ndumatu nami anuma ndungata anuma wanno goda male jolle ko worana jinin turan worana jinin daddaba turan hada mana ko shegati na wajinin kafala turte she jolle ko wajinin rakacha turte mati ko wajinin rakacha turte da miyada tunjuru bakka undumati kan taw kanada nama bratu tirakata nama bratu motti maka argata numiti kama ka argachu nurature the ground crew worri nu jen worri akkanu lafa kanu kan nu godan kan nu gargaran akkanu maqar gan nu kan godan akkanu jabanne dina jala kanu abannu kan nu godan mati kenyada mati undu makenyati mati idam to tasalpatin lalena ummati kenyalle bakka hundatti kan jiru mati idam to ta kanatif ulfina gudda kan ken murbada namoti ulfindi tawfida namota rakko meka kaysa darbani dufanida rakko meka kaysa namota darbani kanni dufanida dugada kanatifu mannegenya bakka unduma jiru akasanin kabajum barbadale isan cala kangati kaffale hinjiru eroto koto kubetu ofisani agabu bulani ofisani tiwanya tan nabani worramanai da jirani nufidu ofisari ti utur rafin bulani wanu duma walitti funana bulani shi wan gari da jidanni shi amanani shi fidani nu kenani ofisani ti wan brawo jetani rosanya tani bulanjir kun duga kana tv gati kan kaffalan matin bakka hunduma jirani galata argatan yucu barbada ummanni kenyalle ummata gari da baye wal kubakaba baye wal tumsa baye wal dubisa mana hidase roda ko amma romo yo arki abalu hinjedu
waan argee dubbisaa waan argee sitti kenna. Inni fidus immoo waan argate waliin gaa walitti birmata biyya keessaas kunu waan kanuma argaa jirra. Yeroo diinni lafa isaa irraa buqqisu, yeroo mootummaan isaa argu dhibu, yeroo nami isaa birmatu dhibu, ofiisaatiin walitti birmate, ofiisaatiin wal dandamachiise, ofiisaatiin deebisee wal qubsiise, ofiisaatiin wal nyaachiise wal baate jiraachaa jira. Uummata gaariidha uummati kun. Uummata yoo lubbuu tokkitti qaban kennaniif uummata nama hin gaabbisiifnedha uummanni Oromoo dhugaadha. Saba biroo sunuma argitu, seenaa isaas hin argitu, kan uummata keenyaas immoo hin argitu. Akka uummata kanaa kan walii galu hin jiru. Sabi guddaan silaa waliin galu. Sabi guddaan biyya kamittiyyuu walii galee hin beeku. Kan akka saba keenya galanni ta'uuf garuu hin jiru. Dhugaadha tokkummaa isaa kana akka inni qabatun hawwa. Kanuma irrattillee jabaanne hojjenna. Warri sagantaa kana dhaggeeffattanis tokkummaa keessan cimsadda. Aadaa keessan aadaa wal gargaaruu keessan akkuma kanaan duraatti cimsadda. Qabsoo keessan immoo laaffisina. Filannoo fuula keessan dura jirtu immoo sirriitti eeggadda. Irratti qophaa nama isinii ta'u amma jalqaba bitaa mirgaa ilaalaati qopheeffadha ta'an eeggadda jedhee dubbachuun barbaachisa. Egaa obbo Baqqalaa Garbaa waa hedduu keessa deemnee mari'annee marii bal'aa yeroo keenya fudhannee haasaa turre akkasumas gara dhumaarrattis dhaamsumaan goolabdanii irra deebi'uudhaan nutis akka OMN'tti uummata Oromoo galateeffachuu kan barbaannu fakkeenyaaf gaafa isin mana hidhaatii baatan gola Oromiyaa hundarraa uummanni Oromoodha isin simachuudhaan seenaan boonsaan biyyattii san keessatti akka raawwatame beekamaadha. Dhugumatti uummata kanaan ammoo galatoomaa jechuun dirqama ta'a. Yoo tokkoon tokkoo keenya uummata keenyaan galateeffannee qaamni biraa kan galateeffatu waan hin jirreef jechuudha. Fakkeenyaaf wantoota nu gabaafnee yaadannu keessaa gaafa isin dhaabatanii mana jireenyaa keessan dhufanii isin simachuudhaaf jilli dargaggoota magaalaa Shashamannee irraa ka'anii gara Adaamaatti imalaa osoo jiran Itaayyee irratti loltoonni federaalaatti dhukaasuudhaan akka lubbuun nam lamaa darbe. Namoonni sun lamaan darbuun gadda guddaadha. Isin simachuuf deeman malee isinii mana hidhaatii baatan isin arguudhaaf deeman malee akka isaan raawwatan hin jiru hin dabartan jechuu irratti rakkoo ta'een kan lubbuun namaa dabarte. Hagas takka nama mana hidhaatii baasuu bira darbanii nama mana hidhaatu iyyuu ba'e uummanni Oromoodha simachuuf kan deemu lubbuu walii kafalaa jira jechuudha. Kanaan duras kafalaa ture. Kanaaf uummanni Oromoo irra deebiidhaan galateeffamuu qabu. Isinis gaa turtii hamma naannoo wajjin taasiftaniif hedduu ulfaadha. Galatoomaan isiniin jenna. Fayyaataa galatoomaa isinillee asitti na affeertanii yaada koo bal'inaan akkan ibsadhu na gargaartanii uummata koo wajjiniinis akka wal argu sagalee koo akkan dhageessisuuf diila naa taatanii akka isin eebbisuu fayyaataa nagaa jiraadha. Ulfaadha. Fayyaata. Hayyee daawwattoota keenya marii bal'aa fudhannee obbo Baqqalaa Garbaa wajjin mariin taasifnee kanarraa kanumaan goolabameera. Yeroo biraatiif haala jiru irrattis ammoo obbo Baqqalaa Garbaa ammas keessummaa keenya kan biroo akka ta'an asumaan itti dhaammanna. Egaa isinis hagammaatti nu daawwachaa turuu keessaniif hedduu ulfaadhaa galatooma qophiin addaa har'a qabanne kanumaan goolabneerra. Turtii gaarii.